Bakka jirtanitti nagaan keenya sinaa qaqqabu kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu ETV Afaan Oromoo irraa odeeffannoon bifa biyyaa kan roobii galgala sa'aatii 12 irraa kaasee hanga sa'aatii 2tti turtii boqonnaa lamaatiin isin wajjiniin turtii taasisuu tokko jedhee eegalee jira. Olaanaa Yaaddeessaa fi Heeraan Silashii as stuudiyootti argamneerra. Egaa odeeffannoo bifa biyyaa keenya qabannee dhiyaanirraa odeeffannoo bifa biyyaa keenya oduuwwan ijootiin eegalla. Manni marii nageenya biyyaalessaa dhimmoota biyyaalessaa naannawaa fi idil addunyaa gamaaggamuun kallattii kaa'e. Uummanni Oromoo Booranaa uumaa fi uumama wajjin aadaa jabaa dhalootatti ce'ee qabaachuun isaa himame. Odeeffannoo maddeen alaatiin horteewwan ganamaa Biraazil daangaan lafa isaanii fi mirgi isaanii akka kabajamu akkasumas eegumsi akka taasifamuuf gaafatan. Daawwattoota keenya egaa odeeffannoowwan bifa biyyaa keenya kallattiidhaan isin bira ga'uu isaanii sa'aatii kana kaasanii kan itti fufnu ta'a jechuudha. Dhimmoota biyya keessaaf biyya alaa baay'ee isaanii qabannee jirra Heeraan. Egaa kutaa tokkoo fi kutaa lamaan qoonnee dhimmoota biyya keessaaf biyya alaa dhimmoota gurguddoo xiyyeeffannoo argatan qindeeffannee dhiyaanneerra. Jalqaba irratti garuu odeeffannoowwan biizinasii fi ispoortiitiin maal fa'aa qabatanii jiru galaalchitoonni keenya kan jedhu daawwattoota keenya biraan wantoota xiyyeeffannoo barbaadan kan biraan gahan ta'a jechuudha. Jalqaba irratti Taammanee Girmaa kallattiidhaan odeeffannoo biizinasii galgala kanaaf qabatte keessaa maaliin si'aa eeganii daawwattoonni? Galatooma Heeraanii fi Olaanaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii galgalaa irraatiin dhimmoota garaagaraa qabanneerraa kana keessaa fooramiin ajandaawwan dhaabbata gamtaa Afrikaa irratti xiyyeeffate Yuugaandatti gaggeeffameeti kan inni jiru dhimma kanarratti odeeffannoon bal'aan qabanne jira. Kanaan dabalatatti dhimmoonni hariiroo investimentii fi daldalaatiin wal qabatanii jiru. Isarra darbee ammoo dhimmi sassaabbii galiitiin wal qabatee jira. Dhimmoota kanneen irratti odeeffannoo bal'inaan qabanne kan walitti deebinu ta'a. Galatoomii Taammanaa kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo ispoortiitiin immoo riippoortarri keenya Tamasgeen Allebaachoo dhimmoota irratti xiyyeeffatee gaggabaabsee nu biraan ga'a. Tamasgeen dhimmoonni ispoortii guyyaa irraa xiyyeeffannoo argatan maal fa'i daawwattoota keenya biraan ga'e? Guddaa galatooma odeeffannoowwan ijoo ispoortiin ilaallu keessaa kan biyya keessaatiin dorgommiin Pirimeer Liigii Itoophiyaa torbee 24ffaan har'asitti dhufee gaggeeffamaa jira. Egaa tapha sa'aatii 9 irraa eegalee taphatamaa tureen kilaboonni lamman tapha isaanii taasisan jechaadha. Hawaasaa fi Itiyoo Elektiriik qabxii qoddataniiti kan ba'an. Yeroo ammaan kanatti ammoo Suul Shiran Buna Sidaamaa waliin tapha isaa gaggeessaa jira. Gara boodaatti qabxii tapha kanas qabanne kan deebinu ta'a. Gara biyya alaatti yeroo dabarru ammoo dorgommii Shaampiyoons Liigii Awurooppaa nuusaa xumuraatiin kaleessa Arsenaal dirree isaatti Riyaal Maadriid keessummeessuun 3-0dhaan kan injifate. Taphni kun si'oominaan eegamaa ture. Arsenaal egaa taphoota Riyaal Maadriid waliin taasiseen 2 yeroo injifatu tokko qixa ba'uunsaa ni yaadatama. Har'as Shaampiyoons Liigii Awurooppaatiin taphni Boorsiyaa Doortmund taasisu akkasumas Paaris Seent Jermaa fi Aston Villaa taasisan illee si'oominaan eegamaa jira. Kanneen biroos dabaallee booda irratti kan walitti deebinu ta'a. Ulfaadhu galatoomii Tamasgeen kabajamtoota daawwattoota keenya Tamasgeenis Taammanas galateeffachaa nuti immoo odeeffannoowwan gaggabaaboo sa'aatii kana dura ulfachuudhaan isin biraan kan geenyu ta'a nu wajjin turaa. odeeffannoowwan gaggabaaboo dursuudhaan kan eegallu ta'a. Pirezidaantiin Riippaabilika Dimokiraataa Federaala Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee durata Koomishinii Gamtaa Afrikaa Mohammad Ali Yuusuf wajjin wal arguudhaan mari'atanii. Marii isaaniin dhimmoota nageenyaaf tasgabbii Afrikaa irratti xiyyeeffachuun isaanii himameera. Keessumattuu dhimma nageenya Sudaanii fi Sudaan Kibbaa akkasumas waldhabdee Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo keessatti mul'atan haala furuun danda'amu irratti mari'ataniiru. Rakkooleen walitti bu'iinsa ardiitti keessatti mul'atan jaarsummaan falakkaa argatan caalaatti kan hojjetamu akka ta'us marii kana irratti ibsameera. Dhimma fooyya'insa dhaabbilee gamtaa Afrikaa irrattis waloon hojjechuudhaaf walii galameera.
Itoophiyaan fooyya'insa gamtaa Afriikaaf gahee olaanaa gumaachaa jiraachuu durataan Koomishinii Gamtichaa Muhammad Ali Yesuuf marii kanaan ibsanii jiru. Manni marii nageenya biyyaalessaa dhimmoota biyyaalessaa naannawaa fi idil-addunyaa gamaggamuun ibsa kenneera. Itoophiyaa baroottanii fi cabiinsa siyaasaa, dinagdee hawaasummaa fi dippiloomaasii mudate akka turu kan yaadachiise manni marichaa cabiinsa kanneen suphuun imala gara badhaadhinaatti taasiftuu saffisiisaa jiraachuu ishees eereera. Riiformiiwwan hanga ammaatti eegalaman milkaa'aa jiraachuun bu'aan isheetiiwwan hojiirra oolan argamsiisaa jiran dhagahamtummaan Itoophiyaa waltajjiiwwan idil-addunyaa irratti qabdu dabalaa dhufuun akkasumas tattaaffiin faayidaa biyyaalessaa kabachiisuuf taasiftuu bu'aa galmeessisaa jiraachuu kanaaf ragaa ta'uu ibsameera. Deeggarsi faayinaansii fi dinagdee mariiwwan dhaabbilee faayinaansii idil-addunyaa fi deeggartootaa waliin taasifamuun argaman milkaa'ina riiformiiwwan siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaatiif qooda olaanaa ba'achaa jiraachuu isaaniis ibsameera. Jijjiiramoonni gaggaariin dameewwan misoomaa fi siyaasaatiin dhufe kun nageenya biyyaa akka cimuuf gahee kan bahatan ta'uu fi haalli nageenya biyyaalessaa yeroodhaa gara yerootti fooyya'aa akka dhufes ibsi kun ifoomseera. Jijjiirama dinagdeef siyaasaa dabalataan sababoonni haalli nageenyaa akka fooyya'u taasisan jiraachuu kan eere manni marichaa uummanni miidhaa fi badii waraanaa fi walitti bu'iinsaa hubachuun qaamolee walitti bu'iinsa uuman deeggaruu dhiisuun kutannoon agarsiisaa kan jalqabaa ta'uu ibseera. Nageenyi fi tasgabbiin haalota siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa waliin kan walitti hidhaman ta'uu kan ibsee manni marichaa bulchiinsi siyaasaa, guddinni dinagdee fi tasgabbiin hawaasummaa haalota nageenyaaf tasgabbii biyya tokkoo ni fooyyessas jedhameera. Gama kanaan gara boqonnaa riiformiiwwan Itoophiyaatti eegalaman cimsuutti ce'uun barbaachisaa ta'uu kaasuudhaan oomishtummaa jajjabeessuu, riiformii siviilii sarvisii yeroo fi sadarkaa qabameefitti hojiirra oolchuu, dargaggootaaf hojii uumuu, kontiroobaandii fi daldala seeraan alaa to'achuu, nageenya bu'uuraalee misoomaa uummataa fi qaamolee nageenyaan mirkaneessuu, inisheetiiviiwwan eegalaman tooftaa uumanii fi saffisiisuudhaan bu'aa qabeessa taasisuu, hojiilee misoomaa bonaaf ganna karooraa fi hooggansa sirriidhaan bu'uudhaaf qaqqabsiisuu, tajaajiloota barnootaa fi fayyaa bakkeewwan kamittuu akka adda hin cinne taasisuu fi warreen adda citanis akka itti fufan gochuu. Kanaaf immoo qaamoleen dhimmi ilaallatu qindoomina walootiin karoorsuun bu'aa barbaadamuu fi fiduuf akka ta'es ibsi kun kan ifoomsedha. Sagantaan ajandaa walitti qabu naannoo Amaaraa marsaan duraa milkiin goolabamuu Koomishinii Marii Biyyaalessaa beeksise. Koomishinarri Koomishinii Marii Biyyaalessaa Malaakuu Waldamaariyaam namoonni dhiibbaa uuman dhimmoota biyyaalessaa bu'uura ta'an irratti mari'achuun ajandaawwan madda furmaataa ta'an dhiyeessuu eeraniiru. Marii kanaaf qaamni hunduu gaheerraa eegamu akka gumaachuus hubachiisaniiru. Boqonnaa ajandaa walitti qabuu bakka buutonni kutaalee hawaasaa 10 guyyoota darban kennaa turan ilaalchisuudhaan ibsa kennaniin guyyoota 5 darban hojiin milkaa'oon hojjetamuus ibsaniiru. Hojii kanaanis bakka buutonni hawaasa aanaalee 263 irraa walitti babba'an 4,500 hojii sassaabbii ajandaa irratti dammaqinaan hirmaachaa turuu ibsaniiru. Adeemsi sagantichaa hanga ammaa tures hirmaachisaa fi iftoomina kan qabu ta'uu himaniiru. Hirmaattonni qaamolee marii sadarkaa biyyaalessaatti gaggeeffamu filatan 270 filatamaniiru. Naannoo Amaaraatti borraa eegalee boqonnaan lammaffaan marichaa kan itti fufu ta'uunis ibsameera. Koomishinarri Koomishinii Marii Biyyaalessaa isaan biroo Yoonaas Addaayyee falli rakkoolee marii ta'uu eeranii marichi haala bakka buutota hawaasaa hunda hirmaachiseen gaggeeffamuutti fufuun isaa bu'aa qabeessummaa isaaf agarsiiftuu ta'uu himaniiru. Hooggantoota fi ogeeyyota beekumsa gahaa qaban horachuudhaaf hojiin jajjabeessaan hojjetamaa jiraachuun isaa himameera. Leenjiin paartii badhaadhinaatti dameen hariiroo uummataa fi idil-addunyaa hooggantoota fi ogeeyyii koominikeeshiniitiif qopheesse magaalaa Finfinneetti guyyaarraa kennamu eegaleera. Leenjicha irrattis hooggantoonni damee hariiroo uummataa fi idil-addunyaa paartii badhaadhinaa Dr. Biqilaa Hurrisaa dabalatee qondaaltonni biroon argamaniiru. Leenjichi naannolee hundaa fi bulchiinsa magaalotaatti kan itti fufu ta'uunis himameera. Itti gaafatamaan damee hariiroo uummataa fi idil-addunyaa paartii badhaadhinaa Dr. Biqilaa Hurrisaa imalee jijjiiramaa ceesisuu fi sadarkaa jiruu fi jireenya uummataa fooyyessuudhaaf beekumsaa fi dandeettii yeroo madaalu fayyadamuun
odeeffannoo sobaa qolachuun odeeffannoo dhugaa dhaqqabumaa taasisuutu nurra jiraataa jedhani. Hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Finfinnee Mogos Baalchaa gama isaaniin paartichi yaadama ida'amuun seenessa waloo ijaaruuf hojii milkaa'aa hojjechaa jiraachuu ibsanii jiru. Dhaabbileen amantaa nageenya biyyaalessaa waaressuu keessatti gahee olaanaa qabu jedhameera. Konferensiin nageenyaa mata duree gahee dhaabbilee amantaa ijaarsa nagaa fi araaraaf jedhuun magaalaa Jimmaatti guyyaa irraa gaggeeffameera. Konferensichi gumii dhaabbilee amantaalee naannoo Oromiyaa kan qophaa'e yoo ta'u nageenyaa fi tokkummaa cimsuu kan kaayyeeffatedha. Deetaan ministeera nageenyaa Keeraddiin Tazarraa dhaabbileen amantaa nageenya Itoophiyaa waaressuu keessatti gahee olaanaa qabaachuu dubbatan. Hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa Kaffaaloo Tafarraas waltajjii kanarratti argamuudhaan ergaa dabarsaniin dhaabbileen amantaa gahee nageenyaaf misooma biyyaa keessatti qaban caalaatti akka cimsan hubachiisaniiru. Konferensiin nageenyaa dhaabbilee amantaa kun bara dhufu naannoo Amaaraatti akka gaggeeffamus ibsameera. Odeeffannoo maddeen alaatiin immoo Ameerikaan nageenya Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoof gahee irraa eegamu gumaachuuf qophii ta'uu beeksifte. Gorsaan dhimmoota Afrikaa Pireezidaanti Doonaald Tiraamp Maasaad Boolos dhimmicha irratti hooggantoota Ruwaandaa wajjin mari'ataniiru. Marii kanaan Ameerikaan wal dhabdeen baa Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo fala nageenyaa akka argatu kan carraaqxu ta'uu ishee ibsiteetti. Gorsaan dhimmoota Afrikaa President Donald Trump Maasaad Boolos Kinshasas dhaquun nageenya biyyattii irratti President Kongo Fleski Tshisekedi wajjin mari'ataniiru. Ameerikaan Ruwaandaa fi Kongoon rakkoo jiru mariin akka furan deeggarsa barbaachisaa akka taasiftus himaniiru. Oduu biyya alaa kan biraatiin Gaazaan dirree ajjechaa taatee jechuudhaan dhaabbanni mootummoota gamtoomanii tarkaanfii mootummaa Israa'el balaaleffateera. Dhimma haala yeroo Gaazaa ilaalchisuudhaan ibsa kan kennan barreessaan olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuteres lammiileen nagaa gaagaamaa dhuma hin qabneen dararamaa jirus jedhani. Haala qabatamaa amma mul'atuun Gaazaan dirree ajjechaa taatee jirti jechuun ibsaniiru. Haalawwan gargaarsa namumaas cufamuu isaaniin rakkinichi daran yaaddessaa ta'uu hubachiisaniiru. Ulaawwan cufaman atattamaan banamuu baannaan baay'inni lammiilee beelaan miidhamanis daran akka dabalus sodaatameera. Antooniyoo Guuteres ergaa kanaan mootummaan Israa'el dhiyeessiin gargaarsa namumaa akka itti fufu gochuudhaaf dirqamni akka irra jirus hubachiiseera. Adeemsi yeroo ammaa biyyattiin hordofaa jirtu qajeeltoo seera idil addunyaa kan wal faalleessu ta'us eeraniiru. Horteewwan ganamaa Biraazil daangaan lafa isaanii to'annoo mootummaa fi dhaabbilee jala jiru akka kennamuuf gaafatanii. Horteewwan ganamaa biyyattii bosona Amaazoon keessa jiraatan sagaleewwan isaanii akka dhaga'amuu fi mirgi isaanii akka kabajamu hiriira bahuunis gaafataniiru. Hiriira magaalaa muummee Biraaziliyaa keessatti geggeeffame kanaan daangaan lafa hortee ganamaa kanaan dura fudhatamee ture akka deebifamuuf gaafataniiru. Eegumsa kunuunsa naannoo wajjin wal qabates bosona Amaazoon somba addunyaa jedhamu sadarkaa amma jiru irraan ga'u keessatti gahee isaanii murteessaa ta'uu eeraniiru. Haa ta'u malee xiyyeeffannoon isaaniif kennamaa jiru gadaanaa ta'uu fi babal'inni indaastirii egeree isaanii irratti balaa aggaamu simaniiru. Kanaanis mootummaa Biraazilii fi hawaasni addunyaa dhimma jijjiirama qilleensaatiif akkuma xiyyeeffannaa kennan kunuunsa dhala namaa sanyiiwwan hortee ganamaa Biraaziliifis xiyyeeffannoo malu kennuu qabu jedhameera. Hiriira kanas dhaadannoo egereen keenya hin gurguramu jechuun geggeessaa turanii qabiyyee daangaa bosona Amaazoon keessaa dhibbantaan 13 ol ammas sanyiiwwan hortee ganamaan qabamee isaanumaan kunuunfamaa akka jiru himameera.
Odeeffannoon bifa biyyaa odeeffannoowwan ciccimoo ta'an yookaan immoo odeeffannoowwan akka sadarkaa biyyaatti jiran akkasumas immoo kanneen odeeffannoo aadaadhaan wal qabatan aartiidhaan wal qabatan kanneen biroos qabatee si wajjiniin turtii taasisa kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan gaggabaaboo simbiraan geenye amma immoo bal'ina isaa yeroo simbiraan geenyu irra geenye jira amma immoo aadaa fi aartiidhaan waasinii fi darbanna jechuudha gara uumaa fi uumamaatiin wal qunnamsiisna daawwattoota keenya. Eeyyan egaa odeeffannoo dhimma aadaa fi aartii keenyaanii gara Booranaatti imaluudhaan Oromoon Booranaa uummata aadaa safuu fi safeeffannaa guddaa qabuudhaan akkasumas immoo aadaan kun uumama kunuunsuu wajjinis hidhata guddaa qaba. Keessumattuu seera kunuunsaa fi itti fayyadama biqiltoota mataa isaa baasuudhaan kan itti fayyadamudha. Kanaafis immoo mararfannaa fi jaalala biqiltuuf qabu akkasumas kan bineensotaaf qabu kan adda yookaan immoo sirna duudhaa ganama kan sirna gadaa wajjiniin wal qabatu ta'uu isaati. Oromoon heeraan calliseetuma biqiltuu muru calliseetuma bineensa sin ajjeesu safuu fi safeeffannaa guddaa qabaaf jechuudha. Eeyyan Oromoon biqilootas ta'e uumamu hundumaaf iyyuu safuu fi safeeffannaa qaba. Aadaa Oromoo keessaa wanti namatti tolu tokko lubbu qabeessi hundumtu biqilaa dabalatee aadaa Oromoo keessatti safuu qaba. Akka argite murtu akka argite ittiin fayyadamtu safuu qaba. Kanaafuu akka barbaadde gochuu dandeessu jechuudha. Yaadatte ta'ute sinqilleen gosni kan re'ee wajjin wal fakkaattu Arsiitti baay'ee beekamtu baduudhaaf sadarkaa dhumaarra gahanii sirnaa fi duudhaa kana keessatti abbootiin gadaa bahanii kunuunsi bineensa kanaaf yookaan immoo beellada kanaaf taasifamuu qabu cimuu qaba jedhamuudhaan seera baasaniin duudhaa fi safuu ganamaatti uummata deebisuudhaan yeroo ammaa kana lakkoofsaanii baay'ee akka deebi'u akka baay'atus taasisee jira. Kana hunda kan kaasneef Oromoon safuuf safeeffannaan isaa waliif qofa osoo hin taane biqiltootaaf akkasumas illee bineensotaaf ta'uudhaaf dhimma kanaan wal qabsiisnee waan muraasa isin yaadachiisnuu fi simbiraan geessisnu qabna kallattiidhumaan daawwannee walitti adeemnu. Oromoon durii kaasee karaa uumama kabajuu fi madaala uumamaa eegeen uumama kamiyyuu kunuunsee har'aan gaheem sirna gadaa jalatti nama dabalatee uumamni hundi mirgisaa eegamaadha. Aadaa uummatichaatiin wayyoomni gaaraa lafaa akkasumas kabajni biqiltuu fi bineensaa sirna gadaarraa madda. Yoo godaanullee muka wayyoomsi qaba. Muka gugurdaa akka mukkana kan mul'atu hin muran. Dallaloonillee hin jaaran horii nyaata jedhameellee hin muramu hin eegama jechuudha. Muki kun hin wayyooma qilleensi naannoo ofiillee hin tiffamu. Gama biraatiin Oromoo biratti kabaja dachee fi biqiltuutiin dabalata mirgi bineensota daggalaallee jaalalaa fi kabaja guddaadhaan kan eegamudha. Kun ammoo aadaa uummatichaa qajeelchuu keessatti bineensi daggalaas akkuma beellada manaa shoora guddaa waan qabuufis jedhu maanguddoonni. Guchiin baal yookaan koolisiin ofirraa qabdu kunin gadaa keessatti iddoo guddaa qaba. Gadaan yoo baalli fuudhu baal gudi jedhaani baala yookaan koolaa guchiisuni dhaabata. Deemee fardaan itti dhaqee guchiisuun qubitti qabee koola kan keekan yookaan baala keessuun naabuusi. Aadaan tolcha naabuusi. Aadaaf jedhii naabuusi jedha. Kool sun qabatee injissa jechuudha. Guchii korma irraatii buusanii guchiin kormi ol qabatee lafaa jissa jechuudha. Kan akka weennii fa'aa gogaa isaanii yeroo garagaraa kan ittiin tolchanii kan akka nyiinca fa'aa amma warri qaalluu yeroo jili isaanii guddaa gogaa nyiinca sun uffatan. Goofaree kan qabu kan gogaa korma nyiinca aadaa ittiin tolchan jechuudha. Fiixeen aduloo garba aduloota taatu malee hayyuun jaarsi macarrashaan jaallaba. Jaallabi fuula booranii jiru fuula hin jirre qabu. Abbaa warra cufeessa. Namni ammoo tarreen tokko dootu yoo gatamsi tokko du'u yoo wanni sun dootu ka iyyee dhaabatee fi jaarsaaf jaallaba. Torbichi ijoollee qeerroo ka angoo sun hin kenniniif yoo warri deemee tikallee ijjeese warri jaarsaaf jaallabaati. Warri amma mura loon sun itti muree irra guuru. Guutummaa Oromiyaatti darbees Booranatti namaaf bineensa qofa osoo hin taane margaaf citaan lagnii fi gaarri gahee fi mirgi isaanii kabajamaadha. Kun ammoo sirna koon uumamaa madaala isaa eeggatee akka har'a ga'uuf gahee guddaa baateeraa jedhu hayyuun sirna gadaa. Naannoo ardaalee jiraa kana yoo laalte maan jedhan Oromoon muka ol deema fiixee ol baatu san hin kutanu. Fiixee ol baatu san hin kutanu yoo muka barbaadanillee
dameesaa fayyadaman jechuun dalga kabaate jechuudha. Deebi'ee ol guddachuu isaa waan hin dhaabbanneef jechuudha. Warri ikoloojistootaa maal jedhan ikoloojikali friend jedhan jechuun maal jechuudha. Wanni sirna gadaa keessatti godhamu galaanni lagi kabaja qabaa, margi kabaja qabaa, bishaan kabaja qabaa, bineensi kabaja qabaa. Kanaafuu maal jechuudha. Wanni inni godhu kamiyyuu bineensa haa ta'u, biqiloota haa ta'u, waan ati uumamaan jiru dhaggitu kana waliinuyyuu dhiibbaa karaa hin geggeessinee fi karaa wantoota kana hundaan mijatuun waliin jiraata. Sirna Oromoon qabeenya uumamaa ittiin eegu kana kunuunsuu fi dhalootaaf dabarsuun har'as ta'e borus waan itti fufuu qabudha. Walitti deebinee jirra kabajamtoota daawwattoota keenya bifa biyyaadha kan daawwachaatti jirtani. Egaan olaanaa bifi biyyaa qabiyyeewwan garaagaraadha kan inni of keessaa qabu. Qabiyyeewwan bifa biyyaa keessaa tokko immoo caffee tumaadha. Caffeen tumaa seeraa fi haqaan wal qabataa keessumaayyuu dhimmi seeraa, dhimmi haqaa, dhimmi dhugaa hawaasaa sirriitti waliin jireenya hawaasaa keessatti baay'ee murteessaadha. Kanaaf nutis dhimmoota odeeffannoo bifa biyyaa keessatti kaasnu keessaa tokko dhimma seeraan wal qabatu taasifannee jirra. Osoo jennu heeraan dhimma seeraa keenya yookaan immoo caffee tumaa jalatti dhimmi nuti kaasnu hedduudha. Dhimmoota hawaasni seeraan wal qabatee hubachuu qabanii fi jireenya guyyaa guyyaa keessatti isaan fayyaduu danda'u as keessatti bal'inaan kan kaasnu ta'a. Har'aaf kan nuti qabannee hariiroo manni murtii aadaa fi manni murtii idilee waliin qaban keessumaayyuu isaan kana gidduutti haalonni jiran maal fakkaatu. Manni murtii aadaa sadarkaa hawaasaatti gadi bu'uudhaan hojiilee bal'aadha kan inni hojjechaa jiru. Manni murtii idilee immoo durii kaasayyuu hawaasa wajjiniin kan turedha. Kanaafuu hariiroon isaan kana gidduu jiru maal fakkaataa kan jedhu laalla. Iyyan egaa keessumattuu manni murtii aadaa umurii gabaabaa qabu keessatti hariiroo waliin jireenya hawaasaa cimsuu keessatti gahee guddaa gumaachaadha kan jiru. Keessumattuu hawaasni safuu fi safeeffannaa aadaa isaatiif qabu, jaarsolii biyyaatiif qabu irraan kan ka'e ragaan sobaallee hir'ataatidha kan jiru. Akkasumas yakkoonni hawaasa keessatti raawwataman illee hir'achaa jiraachuudha kan jiru laal. Dur baadiyyaatti naa kakadhu waliin jedha uummanni waan tokko yoggaa jalaa bade kottuti naa kakadhu siin jedha. Kana jechuun maa inni mana murtii aadaa ammaa kana formaal godhee mootummaan dhaabe kanaan wal fakkaata. Kana jechuun abalu waan kana hin fuune jedhee kakatee yoo jedhame namni sun hin sobne safuudha. Sobdeen kakattu jedhamee waa yaadamee fi kanaafuu dhugaa irra dhaabbatee nama suniif yookaan hin balleessine kanaaf kakatee yoo sobee kakate immoo ijoollee isaatti maatii isaatti waan balaa torbaatti darba jedhama. Akkasumatti sodaatama. Kana jechuun maa inni amma abbootiin gadaa ta'anii dhugaa qofaa sofnaa dhugaaf dubbanna kan jedhan hamma formaal ta'e dhufe kana wajjiniin baay'ee walitti dhiyaataa hundaafuu mana murtii idilee isa kana akkaataa kamiin fudhataa hanqinoonni naannoo mana murtii aadaatti jiranii fi sirreeffamuu qaban maalii karaa jedhuuni ogeessa wajjin turtii taasiseera Taammana Girmaa kallattuu mangarassaa jedhu. Adeemsi falmii manneen murtii idilee walxaxaa fi yeroo dheeraa kan fudhatu ta'uu isaarraa kan ka'een hawaasni yeroo isaa hojii misoomaa irratti akka hin dabarsineef danqaa ta'uu isaatu himama. Rakkoo gama kanaan jiru hir'isuuf manneen murtii aadaa labsii lakkoofsa 240 muraa 2013 tumamuun hojiirra ooleera. Kunis hawaasni baasii tokko malee qe'ee isaatti aadaa fi jaarsummaan murtii haqaa akka argatuuf dandeessiseera. Manni murtii aadaa haqa mirkaneessurra darbee abbootiin dhimmaa haaloo tokko malee walitti akka araaramaniif kan dandeessise ta'uu magaalaa Adaamaatti walitti qabaan mana murtii ol dabarfannaa kutaa magaalaa Abbaa Gadaa Fayyisaa Magarsaa ibsaniiru. Namni amma mana murtii idileetitti tokko gammada tokko muufataa ta'a. Gadoo walitti qabata jechuudha. Nu bira hoo ta'e immoo hiikkatee waan garaa qabu san dubbatee dhugaan isaa baatee fi dhugaa argate. Amma namni tokko dhugaa barbaannaa jedha. Hoonu amanan dhugaa barbaanna dhugaan teenya baatu jedha. Dhugaan isaa hoo ba'eef deebi'ee walitti araaramee waan walirraa fudhate sanii walii deebisee walii kennaa jira jechuudha. Manni murtii aadaa sabaa fi sablammoota hunda biratti fudhatamummaa argachuun nageenya mirkaneessuu fi waliin jireenya hawaasaa cimsuu keessatti shoora olaanaa baachaa akka jiru miseensa koree mana murtii aadaa magaalichaa kan ta'an Aadde Birqinash Kabbadaa himaniiru. Keessumattuu hiikkaa gaa'ilaa rakkoo hawaasummaa hamaa hordofsiisu furuu keessatti qooda olaanaa baachaa jira jedhan. Ijoolleen har'a bakkee ciiftu kun diigamsa gaa'ilaati. Asirratti manni murtii aadaa xiyyeeffannaa irratti godhee hojjechaa jira. Maaliif maatiin sun maatii biyyaati. Boru biyya irratti ba'aa ta'a akka gaarii hojjechaa jira. Dubartootaaf irra caala manni murtii aadaa kun
gaa'ellis akka hin diigamne gorsa adda addaa kennaa maatiinis akka hin facaane gorsa adda addaa kennaa. Manneen murtii aadaa hawaasni aadaa fi duudhaa ganamaan haqa isaa akka argatu taasisuu kaayyeffatee kan hundaa'e ta'uu kan yaadachiisan qorataan seeraa Inistituutii Leenjii fi Qorannoo Seeraa Oromiyaa Azzanaa Indaalammaa hojiirra oolmaa isaa irratti garuu dhimmoonni fooyya'insa barbaadan kan jiran ta'uu ibsaniiru. Qabatamaadhaan gaafa hojiitti gaafa galamu rakkoowwan tokko tokko qabatamaadhaan kan uumee jirudha. Keessattuu aangoo isaanii ilaalchisee too waa'ee darbiinsa yeroo jedhamee too kaafamu dhimmi tokko yoom yoo raawwate mana murtii aadaatti dhiyaatee furmaata argachuu qaba kan jedhu dhimma mana murtii idileetiin dura ilaalamee jiru kana manni murtii aadaa kun ofitti fuudhee keessummeessuu danda'amuu hin danda'u kan jedhu dhimmoonni tokko tokko akkuma waliigalaattis immoo aangoo isaanii manni murtii aadaa dhimma tokko ofitti fuudhee keessummeessuu kan danda'u dhimma hariiroo hawaasaa dhimma maatii jedhee kaa'ee jira. Dhimmoonni suni bal'achuu irraa kan ka'e maal maalidha dhimmi kun dhimmi hariiroo hawaasaa dhimmi maatii kun maal maalidha kan jedhu kun xiqqoo hanqina iftoominaa kan qabu waan ta'eef deemee kun immoo hojimaata irratti rakkoo qabaata. Labsii hundeeffama manneen murtii aadaatiin aangoo fi caaseffamni manneen murtii aadaa akkasumas hariiroon manneen murtii aadaa fi manneen murtii idilee gidduu jiru maal fakkaachuu akka qabu hammatameeraas jedhaniiru. Qaamoleen adda addaa kan gahee isaanii qabu. Bulchiinsa gandaatiif kan kenname jira labsicha irratti. Aadaaf turizimiidhaaf kan kenname jira mana murtiidhaaf kan kenname jira warroonni kun qixuma seerri sun jedheeni waan isaan irraa eegamu hunduma raawwachuu qabudha. Fakkeenyaaf aadaaf turizimii yoo ilaalle seerota aadaa naannoo keenya keessa jiru kana bakka tokkotti kurfeessanii too koodifikeeshinii yookiin koodifaayi godhanii akka godhamu seerichi dirqama kana kenneefii jira. Seera aadaa irratti illee leenjii akka kennameefii jira. Rakkoolee hojimaata fi hanqina hubannoon wal qabatan furuun kaayyoo hundeeffama manneen murtii aadaa guutummaatti hojiirra oolchuuf qindoominaan hojjechuun kan barbaachisu ta'uunis dhaamameera. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa keessaa qabiyyee isaa tokko kan ta'e yaatu irra geenyee jirra. Yaatuudhaan immoo odeeffannoowwan miidiyaalee hawaasummaatiin hawaasaan xiyyeeffannoo argatan irratti xiyyeeffachuudhaan kan isin biraan geenyu ta'a. Dhimmoota miidiyaalee hawaasummaatiin guyyaarraa xiyyeeffannoo argatan nu biraan gahuudhaaf Sisaayee Soorichaa as istuudiyootti argama. Eeyyani yaatuun yeroo hundumaa dhimmoota akka ijootti miidiyaalee hawaasaa irratti namoonni baay'een walii qoodanii fi dhimmicha kaasan irratti haasa'aman keessumaayyuu immoo waan adda ta'e wayii irratti xiyyeeffateeti kan isiniif dhiyaatu. Sisaayee Soorichaa yaatuudhaan maal qabatee maal argate laataa kan jedhu Sisaayee itti fufuu dandeessaa nutis daawwattoonnis eegaarra. Hayyee olaanaa fi heeraan guddaa galatoomaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa odeeffannoo bifa biyyaa keenya yaatuudhaan guyyaa har'aa dhimmoota miidiyaalee hawaasaa irratti keessattuu ijoo ta'anii yeroo ammaa kana waliif miidiyaaleen garaagaraatiin qoodamaa jiran keessattuu taatee biyya ormaatti yookiin immoo Ingilaanditti ta'e garuu biyya keenyatti yeroo ammaa kana miidiyaalee garaagaraatiin qoodamaa jirudha. Miidiyaaleen hawaasummaa garagaraa yommuu hubanne keessattuu tiiktookiidhaan wal qabatee feesbuukiin irra caalaa guyyaa har'aa gara karaa suur sagaleetiin akkasumas immoo suuraa babbareedaadhaan kan ibsamaa jiru keessaa egaa dhimmi injifannoo guyyaa kaleessaa Arsenaal Real Madrid mo'atee wal qabatee yeroo ammaa kana injifannoo si'eessituu jedhamuudhaan miidiyaalee hawaasaa irratti dhimma xiyyeeffannoo argate irratti dursa taasifanna. Kana wal qabatee egaa guyyaa kaleessaa Arsenaal dirree isaati irratti Real Madrid keessummeessuudhaan falmii waliin taasisaniin Arsenaal goolii 3-2 injifachuusaa kan yaadatamudha. Kanaaf injifannoon kun injifannoo si'eessituu jedhamuudhaan yeroo ammaa kana biyya keenya keessatti deeggartoonni kilaba Arsenaal yeroo ammaa kana guyyaa kaleessaa sa'aatii injifannootti irraa jalqabee hanga sa'a kanaatti miidiyaalee hawaasaa irratti qoodanii waliif qooduudhaan akkasumas immoo gammachuu isaanii ibsachuudhaan injifannoo si'eessituu jedhamuudhaan yeroo ammaa kana miidiyaalee garaagaraatiin qoodamaatti jira. Keessattuu namoonni beekamoon injifannoo kana keessattuu uffata Arsenaal uffatanii yeroo ammaa kana injifannoo kanatti bohaaraatti jiru. Miidiyaalee hawaasaa irratti immoo suuraa isaanii qoodanii mira isaanii qooddachaatti jiru. Kun immoo keessattuu artistootni biyya keenyatti beekaman sirbitoonni akkasumas immoo namoonni fiilmii irratti hojjetanis yeroo ammaa kana dhimmi kun dhimma kana ajandaa godhachuudhaan dhimma kana karaa miidiyaalee hawaasummaa isaaniitiin gammachuu isaanii ibsachaa jiranii. Akkuma beekamu egaa Arsenaal kilaba Ingilaandii Real
Madrid immoo kilaba La Liga Spain keessatti morkatudha. Arsenal bifa kanaan injifannoo kana mo'achuun isaatii fi akkasumas immoo gooliin tapha kanarratti galtee yeroo ammaa kana miidiyaalee hawaasaa irratti karaa suur sagaleetiin qoodamtee yeroo ammaa kana mira hordoftoota karaa miidiyaa hawaasummaatiin kan qoodamaa jiru keessaa tokko. Akkuma beekamu egaa Declan Rice gooliin inni guyyaa kaleessaa galchee gooliin moo'ichaa keessattuu kubbaa dhaabbattee rukutee galcheen yeroo ammaa kana dhimmi kun qorannoolee garaagaraatiif keessattuu namoonni kubbaa miilaa irratti qorannoo taasisan gooliin kun akkaataan itti galte yeroo ammaa kana qorannoo garaagaraatiif ta'aatii jira keessattuu akkaataan isheen kubbaan naannoftee itti galte yeroo ammaa kana qoodamaati jira miidiyaalee garaagaraatti karaa suur sagaleetiin akkasumas immoo karaa viidiyoo garaagaraatiin qoodamaati jira. Kun immoo egaa injifannoo si'eessituu jedhamuudhaan miidiyaalee hawaasaa garaagaraatti qoodamaati jira. Kanaaf kilabni Arsenaal akkuma beekamu deeggartoota hedduu qaba biyya keenya keessatti akkasumas Real Madridis deeggartoota hedduu qabaachuudhaan wal qabate kuni miidiyaalee hawaasaa irratti dhimma ajandaa ta'e yeroo ammaa kana itti fufaa jirudha. Akkuma beekamu Arsenaal waggaa hedduudhaan dura bara 2006 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti goolii Heenariin galcheen Arsenaal mo'achuunsaa ni yaadatama Real Madridiin jechuudha. Kun egaa waggaa hedduu booda injifannoo argamte ta'uu isaatiin wal qabatee mirri yeroo ammaa kana miidiyaalee hawaasaa irratti deemaa jiru karaa deeggartoota kilaba Arsenaaliin mira guddaa ta'uu isaatii akkasuma peejiiwwan miidiyaalee garaagaraa yeroo ammaa kana qoodamaa jiran Arsenaal injifannoo kana injifachuu isaatiin wal qabatee si'eessituu guddaa ta'uudhaan egaa ka'aatii jira. Akkasuma gama Real Madridiin immoo Real Madrid tapha itti aanu irratti egaa mo'achuudhaaf sochiin inni taasisu miidiyaalee hawaasummaa irratti keessattuu gara peejii kilabichaatiin yeroo ammaa kana barraa'ee namoonni garaagaraa wal harkaa fuudhanii qoodatti jiru. Egaa injifannoon kun kan milkaa'e yookiin immoo injifannoo amma kilaba Arsenaal deeggartoota kilaba Arsenaal burraaqsaa jirtu kun tapha itti aanu irratti akkam taati kan jiru yeroo ammaa kana gaafii ta'ee yeroo ammaa miidiyaalee hawaasaatiin qoodamaati jira. Dhimma keenya isa lammaffaa guyyaa odeeffannoo yaatu har'aatti yommuu dabarru egaa akkuma beekamu teekinooloojiin yeroo ammaa kana kalaqni teekinooloojiidha yeroodha gara yerootti babal'achaati jira. Kanaan wal qabatee dargaggoonni garaagaraa sochiin isaan taasisaa jiran bal'aadha biyya keenya keessattis akkuma beekamu yeroo darbee seektara garaagaraati irratti teekinooloojiin kalaqaa garaagaraa dhufaati jira. Biyyoota Awurooppaa keessattis biyyoota guddatan keessattis teekinooloojiin kun yeroodha gara yerootti guddachaa dhufuun isaa kan yaadatamudha. Kanaan wal qabatee dargaggeessi yookiin immoo ol guddattuun umurii 14 ammaas suuraa irratti arginu kuni kalaqa dhibee onnee qorachuu danda'u argachuu isaatiin yeroo ammaa kana miidiyaalee hawaasaa irratti qoodamaati jira. Dargaggeessi kun umurii 14 haa ta'u malee kalaqni yeroo ammaa kana inni kalaqe dhibee onnee qorachuudhaan daqiiqa sekandii 7 keessatti maalummaa dhibee yookiin immoo dhibee onnee sanaaf sababa isaa argachuudhaan dhibeen sun maalummaa isaatti hubachuudhaaf appilikeeshinii yeroo ammaa kana bilbila irratti fayyadamuudhaan itti fayyadamuu danda'an kalaqeeti jira. Kanaan dargaggeessi kun yeroo ammaa kana miidiyaalee addunyaa garaagaraati irratti keessattuu karaa miidiyaalee hawaasummaatiin beekamtii guddaa argateeti jira. Dargaggoon kun Saandaraa Naaniilaa jedhama. Yeroo ammaa kana keessattuu dhaabbileen garaagaraa mootummoonni hooggantoonni garaagaraatis dargaggoo kanaaf beekamtii guddaa kennaati jiru. Karaa AI'tiin bilbila irratti egaa teekinooloojiin kun fayyadamuudhaan namoota dhibee onnee qaban adda baasuudhaaf dhibee onnee yaalii dhibee onneetiif kan gargaarudha. Qorannoo kanaan dhibee onnee adda baasuudhaan yaalii hatattamaa kennuudhaaf akka gargaarudha. Sekandii 7 keessatti baay'ee yeroo gabaabaa keessatti jechuudha. Teekinooloojiin kun karaa AI'tiin kan hojiirra ooludha. Karaa bilbila harkaatiin teekinooloojii fayyadamuu dandeenyudha. Kanaaf Ameerikaa keessatti yeroo ammaa kana sochiin AI'n gochaa jiru yeroo gara yerootti guddachaa dhufuu isaatiin wal qabatee karaa sekandii 7tti qorannoo xiqqeessuun akka danda'amedha dargaggoo kanaani. Dargaggoon kun yeroodhaa gara yerootti teekinooloojii kana guddisaa jiraachuu fi Ameerikaa keessatti qofa namoonni 15,000 ol ta'an yeroo ammaa kana akkasumas immoo biyya Indiyaa keessattis namoonni 700 ta'an qorannoo kana irratti gaggeeffame fudhatamummaa isaa mirkanaa'uudha kan himamaa jiru. Kanaan wal qabatee teekinooloojiin hagam AI'n karaa teekinooloojii garaagaraatiin dhufuudhaan seektara garaagaraati irratti hangam akka bu'aa qabeessummaan isaa guddachaa dhufe ta'uunsaa egaa miidiyaalee garaagaraatiin qoodamaa dhimma jirudha. Olaanaa fi heeran gara keessanitti deebiseera. Guddaa galatoomii jennaan taammaneedhaani egaa dhimmi
Arsenaalis ta'ee dhimmi mucaa bareedduu dumbulloo fakkaattu kana guyyaa kaleessas guyyaa dheengaddaas miidiyaa hawaasaa irra bal'inaan naannaati kan inni oole ulfaadhu galatoomsiin jenna taamme. Ulfaadhu Siisay. kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo biizinasii fi ispoortii wal duraa duubaan dhageenyurra geenye jirra. Waayillan keenya Taammanaa Girmaa fi Tamasgeen immoo wal duraa duubaan odeeffannoo biizinasii fi ispoortii nu biraan ga'uudhaan asitti argamu itti fufuu dandeessu. biyya alaatirraa Swift koodii baankii Awaash hawwineetadhaan maallaqa gara biyyaatti hoo ergite. Baankiin Awaash immoo maamiltoota maallaqa biyya alaatii ergameef qusataniif dhala baankii idileetiin alatti dachaadhaan herreegaaf. Qabata hojii garaa garaatiin biyya alaa kan jiraattan hoo ta'e. Sharafa maallaqa biyya alaa gara herreega keessaniitti yoo galfattan dhala gammachiisaa ta'e akka argattan quba qabdu. Biyyuma keessa hoo jiraattanis galii keessan sharafa biyya alaatiin kan argattan hoo ta'e. Herreega baankii qabdanitti yookiin herreega haaraa banattanitti maallaqa galfachuu keessaniin faayidaalee hedduu argattu. Kana malees baankiin Awaash Itoophiyaatti bakka bu'aa addaa kan ittiin ta'e peepaaliin dabalatee bakka buutota daddabarsa maallaqaa idil addunyaa baankii keenyaa waliin hojjetan jechuunis Western Union, Manigram, Dahabshin, Izramit, Doha Bank, Riyaa, Transfast akkasumas dhaabbilee maallaqa daddabarsitoota kanneen birootirraa maallaqa isiniif ergame damee baankii Awaash kamirraayyuu yoo fudhattanii fi yoo sharafattan sharafa maallaqaa hedduu ittiin argattu. Maallaqa biyya alaarraa isiniif ergame baankii Awaashitti sharafadhaa. Daran ittiin buufadhaa. irra deebina akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii bifa biyyaa bal'inaan qabanneen walitti deebina irraa haga dhumaatti kan waliin turtan kabajaan isin affeerra. Fooramiin misoomaa itti fufiinsaa Yuugaandatti eegalameera. Jilli sadarkaa ministiraatti gorsaa dhimmoota aadaa fi ispoortii ministeera muummee qajeelaa mardaasaan durfamee fooramii 11ffaa misoomaa itti fufiinsaa Yuugaandatti gaggeeffamaa jiru kanarratti hirmaateera. Fooramichi yaadamaa furmaatilee fayyadama saayinsii fi odeeffannootiin carraa hojii fi guddina saffisiisuun ajandaawwan 2030 fi 2063 gamtaa Afrikaa dhugoomsuu jedhuun gaggeeffamaa kan jiru ta'uun himameera. Fooramichi koomishinii dinagdee Afrikaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii mootummaa Yuugaandaa waliin ta'uun kan qopheesse ta'uunis ibsameera. Fooramicha irratti haasawa kan taasisan pirezidaantiin Yuugaandaa Yuweerii Museveni Afrikaan misooma itti fufiinsa qabu mirkaneeffachuudhaaf oomishaalee dheedhii gabaa addunyaaf dhiyeessuun osoo hin taane oomishaalee sonaan gabbate gabaa addunyaaf dhiyeessuun fayyadamummaa ishee mirkaneeffachuu qabdi jedhan. Qindoomina dinagdee naannawichaa cimsuun fayyadamummaa dinagdee Afrikaa mirkaneessuun murteessaa ta'uus Museveniin ibsaniiru. Fooramichi raawwii ajandaa misooma itti fufiinsaa fi hammattummaa dinagdee 2030 fi 2063 akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2015 bocamee kan ittiin gamaagamamu ta'uunis himameera. Ministeera muummee Itoophiyaa duraanii Hayilamaariyaam Dassaalany dabalate hooggantoonni biyyoota adda addaa fi deeggartoonni misoomaalee idil addunyaa akkasumas dhaabbileen misoomaa garaagaraa saganticha irratti hirmaachaa kan jiran ta'uun himameera. Dureeyyiin Neezerlaandis carraalee investimentii mijataa fayyadamuun hirmaannaa investimentii Itoophiyaa keessatti qaban cimsuu kan qaban ta'u Ministeerri dhimma alaa Geediyoon Xiimootewoos waamicha dhiyeessan. Ministeerri dhimma alaa Dr. Geediyoon Xiimootewoos Itoophiyaatti ambaasaaddara Niizerlaandis Kiristiin Piireen wajjin waajjira isaaniitti simachuun akkaataa hariiroo biyyoota lamaanii cimsuun danda'amu irratti mari'ataniiru. Keessumaa riiformiin waliigalaa mootummaan hojiirra oolche carraa investimentii mijataa kan uume waan ta'eef dureeyyiin Neezerlaandisii fi kaampaanonni isaanii hirmaannaa isaanii cimsuu kan qaban ta'uu himaniiru. Magaalaa Ambootti baatiiwwan 8 darbanitti galiin birrii miiliyoona 680 walitti qabamu waajjirri galiiwwanii magaalichaa beeksise. Bara bajataa kanatti galii birrii biiliyoona 1.3 walitti qabuuf karoorfame
baatiiwwan 8 darbanitti galiin birrii miiliyoona 680 walitti qabamu itti gaafatamaan waajirichaa Jifaaraa Hirphaa himaniiru. Galii magaalichaa guddisuuf hawaasa fi qooda fudhattoota hirmaachisuun hojiin bal'aan hojjetamaa turuus ibsaniiru. Galiin kun raawwii bara darbeen wal bira qabamee yoo madaalamu birrii miiliyoona 215 caalmaa kan qabu ta'uu ibsaniiru. Fuuldurattis kuufama qabeenyaa jiru fayyadamuuf xiyyeeffannaan kan hojjetamu ta'uu obbo Jifaaraan himaniiru. Tajaajila oduu Itoophiyaa irraa odeeffanne. Murteen taarifaa pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hojiirra ooluu eegaleera. Doonaald Tiraamp chaayinaa irratti marsaawwan garaagaraan taarifa dhibbeentaa 104 murteessuun isaanii ni yaadatama. Murteen kunis guyyaa har'aa eegalee hojiirra kan oolu ta'uun ifoomeera. Chaayinaan biyya oomishaa garaagaraa gabaa Ameerikaaf dhiyeessuun sadarkaa jalqabaa irratti argamtu yoo taatu, murteen kun addunyaa irrattis ta'ee biyyoota lameen gidduutti waraana daldalaa hamaa hordofsiisuu akka danda'u himameera. Doonaald Tiraamp chaayinaa dabalatee biyyoota addunyaa lakkoofsaan 60 ta'an irratti taarifa dhibbeentaa 11 hanga dhibbeentaa 50 murteessaniiru. Doonaald Tiraamp murteen taarifaa kun mul'ata dinagdee kiyyaaf murteessadha jechuun hojiirra kan oolchan yoo ta'u, hayyoonni dinagdee garuu murteen taarifaa kun waraana daldalaa hamaan akka mudatuuf sababa ta'a jechuun akeekkachiisu irratti argama. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii galgala kanaaf qabanne kan hanga ammaatti hordoftan ture bifti biyyaatti fufaa yeroo gaarii. biyya alaatirraa Swift koodii baankii Awaash hawwineetadhaan maallaqa gara biyyaatti hoo ergite. Baankiin Awaash immoo maamiltoota maallaqa biyya alaatii ergameef qusataniif dhala baankii idileetiin alatti dachaadhaan herreegaaf. Qabata hojii garaagaraatiin biyya alaa kan jiraattan hoo ta'e. Sharafa maallaqa biyya alaa gara herreega keessaniitti yoo galfattan dhala gammachiisaa ta'e akka argattan quba qabdu. Biyyuma keessa hoo jiraattanis galii keessan sharafa biyya alaatiin kan argattan hoo ta'e. Herreega baankii qabdanitti yookiin herreega haaraa banattanitti maallaqa galfachuu keessaniin faayidaalee hedduu argattu. Kana malees baankiin Awaash Itoophiyaatti bakka bu'aa addaa kan ittiin ta'e peepaaliin dabalatee bakka buutota daddabarsa maallaqaa idil addunyaa baankii keenyaa waliin hojjetan jechuunis Western Union, MoneyGram, Dahabshin, Izramit, Doha Bank, Riyaa, Transfast akkasumas dhaabbilee maallaqa daddabarsitoota kanneen birootirraa maallaqa isiniif ergame damee baankii Awaash kamirraayyuu yoo fudhattanii fi yoo sharafattan sharafa maallaqaa hedduu ittiin argattu. Maallaqa biyya alaarraa isiniif ergame baankii Awaashitti sharafadhaa. Daran ittiin buufadhaa. Harka funee akka moltan kabajamtoota daawwattoota keenya bifa biyyaarraa gara odeeffannoowwan ispoortiitti dabarraa odicha waliin aan tamasganaa labbaachooti. Dorgommii Pirimeer Liigii Itoophiyaa torbee 24ffaa har'as itti fufuun taphatameera. Sa'aatii 9 irraa eegaluun taphni Hawaasaa fi Itiyoo Elektiriik gidduutti taasifame tokkoof tokkoon kan goolaba argate. Taphichaan Abeel Abtaamuu gooliin lakkoofsi Itiyoo Elektiriik dursummaa akka qabatu taasisuus gooliin Alii Suleymaan rukuttaa dabbii yookaan peenaaliidhaan lakkoofsi ammoo taphichaan Hawaasaan qabxii tokko akka argatu taasiseera. Sa'aatii 12 irraa eegalee ammoo isteediyeemii Yuunivarsiitii Hawaasaatti Sool Shiran Buna Sidaamaa waliin taphachaa jira. Dorgommii Pirimeer Liigii dubartoota Itoophiyaa har'a tapha gaggeeffameen taphni Hambareechoo fi Lidataa gidduutti taasifame injifannoo Lidataatiin 2-1 goolabameera. Taphichi ganama sa'aatii 4 irratti kan taasifame yommuu ta'u tapha kanaatiin Yittaagasuu Tagany Warqee fi Saaroon Sammaran galchiiwwan lama Lidataa yeroo lakkoofsan Masarat Xankiraa immoo galcha Hambarichoo lakkoofsifteetti. Sa'aatii 8 irraa eegaluun Baardaar waliin kan taphate Hawaasaan 4-1 injifateera. Taphichaan Hawaasaaf Tsiggee Nuguseen galchii 3 lakkoofsuudhaan haatiriik yeroo hojjettu galchi arfaffaa immoo Ummush Daani'eltu lakkoofse. Sa'aatii 10 irraa eegalee Arbaa Mincii fi taphni bulchiinsa magaalaa Boolee gidduutti taasifame ammoo injifannoo Arbaa Mincii kan goolaba argate Hiwoot Raaggoon galchi takkitti lakkoofsifteetti. Gara odeeffannoowwan ispoortii maddeen alaarraa arganneetti ceena.
Morkiin Nusaa Xumuraa Shaampiyoons Liigii Awurooppaatiin Arsenaal dirree isaatti Riyaal Maadriid keessummeessuun 3-0 injifateera. Arsenaal kilaba Ingilaand tokkicha ta'eera Riyaal Maadriid waliin taphataa iseen hanga ammaatti hin mo'amne Mustafaa Nurallaan dabalata isaa akka ta'utti qindeesseera. Hawwii guddaan eegamaa kan ture taphni guddicha Chaampiyoons Liigii Awurooppaa olaantummaa Arsenaalitiin xumurameera. Caamsaa 31 bara 2025 tapha xumuraa Jaarmaan Aliyaans Ariinaa irratti taphatamuudhaaf kilaboota 8 walitti kan hambise bara dorgommii Chaampiyoons Liigii Awurooppaa 2024 fi 2025 kaleessa morkii Nusaa Xumuraatiin taphoota marsaa jalqabaa lama keessummeesseera. Seenaa taphoota Chaampiyoons Liigii Awurooppaan kaleessa turmaata waggaa 19 booda Riyaal Maadriid dirree isaatiin kan simate Arsenaal goolii 3-0tiin Riyaal Maadriid injifateera. Tapha jalqabaa guyyaa sagantichi kilaboota lameeniitiif qabamirraa kaasuutiin ijoo miidiyaalee hanga guyyaa kaleessaatti ta'uutiin ture kanaan goolii 3-0tiin Arsenaal yoo Riyaal Maadriid injifachuun Diiklaan Raayis ammoo gooliiwwan 2 murteessoo kilabichaaf galcheera. Boqonnaa lammaffaa taphichaan daqiiqaa 58ffaa fi 70ffaa irratti rukuttaa adabbiin gooliiwwan murteessoo 2 Arsenaaliitiif kan galche Raayis seenaa jireenya kubbaa miilaa isaatiin taphoota 338 booda yeroo jalqabaatiif rukuttaa adabbiirraa gooliiwwan galchuus danda'eera. Tapha guutumaan guututti Arsenaal Riyaal Maadriiditti olaantummaa fudhacheen Arsenaaliitiif taphataa murteessaa kan ture Diiklaan Raayis erga bara 2008 fi bara 2009 Arsenaal taphoota Chaampiyoons Liigii Awurooppaatiin warqii walakkaa xumuraaf akka qaqqabu gamanumaan tapha jalqaban taphataa carraa guddaa bal'isee ta'eera. Miidhama Kaayi Haavertz hordofee taphata sirra fuulduraa Arsenaal kan ta'e Miikaayil Meerinoon goolii 3ffaa fi goolii bareedduu taphichaan taphataa Arsenaaliitiif galchise kan biraati. Taphichaan taphattoota ciccimoo garicha keessatti hammatus Arsenaal injifachuu fi michim qormaatus kan hin dandeenye Riyaal Maadriid taphataa sirra gidduu Kaavingaa kaardii akeekkachiisaa lamaatiin dirree dhabeera. Kaleessa Arsenaalitiin kan injifatame Riyaal Maadriid tapha Nusaa Xumuraa marsaa jalqabaatiin waggoota 12 booda yeroo jalqabaatiif kaleessa injifatamu dirree isaan goolii 3 kan galche Arsenaal immoo injifannoon kaleessa argate isarra darbuutiin carraa guddaa lakkoofsa kilaboota Ingilaand bara dhufu Chaampiyoons Liigii Awurooppaatiin hirmaatan 4 gara 5tti ol guddises ta'eera. Tapha kan biraa guddinni tapha Arsenaaliitii fi Riyaal Maadriid dhokseetiin Inter Miilaan kan simate Baayer Muuniik goolii 2-1tiin injifatameera. Goolii Laawutaaroon Maartinees daqiiqaa 38ffaa irratti galcheen taphicha dursaa kan ture Inter Miilaan goolii Muuller daqiiqaa 85ffaa irratti Baayer Muunikiitiif galcheetii wal qixxaatanis goolii lammaffaa garaagarummaa daqiiqaa 3 keessatti Baarchareetiin galcheetiin dirreen ala injifannoo guddaan Baayer Muuniik goolii 2-1 injifachuun deebi'eera. Taphootni Nusaa Xumuraa waancaa Shaampiyoons Liigii Awurooppaa irratti fudhaan yeroo gaggeeffaman Paaris Seent-Jarman Aston Villaa waliin akkasumas Baarseloonaa fi Boorsiyaa Doortmund taphni taasisanis yoominaan eegama. Erga bara 2019 Shaampiyoons Liigii Awurooppaatiin walakkaa xumuraaf cehee booda hanga ammaatti bakka kana dhaqqabe kan hin beekne Baarseloonaan baruma kana tapha ramaddii irratti Boorsiyaa Doortmund waliin taphachuun 3-2 injifachuun isaanii yaadatama. Kilabiin Kaataalaan bara 2025tti taphoota taasisee hunda injifachuu kan danda'e yommuu ta'u kilabiin Jarman Boorsiyaa Doortmund ammoo Bundesliga irratti rakkachaati kan jiru. Baarseloonaan Maark Kaaseedoo fi Daanii Olmo miidhamaan tapha haaraa irratti kan hin fayyadamne yommuu ta'u Ingo Maartinees garuu taphichaaf dhaqqabuu isaatu himame. Waggaa 2 kilaba Paaris Seent-Jarman keessatti kan dabarsan Unaay Imreen ammoo waancaa 7 kan injifatan yommuu ta'u har'a kilaba Aston Villaa qabatanii kilaba isaanii duraanii Paaris Seent-Jarman waliin taphatu. Unaay Imreen bara 2017tti Paaris Seent-Jarman dursuun garee Luis Enrique Baarseloonaa waliin taphataa isaaniin 6-1 injifatamanii akka turanis ni yaadatama. Paaris Seent-Jarman tapha mo'anii darbuutiin Liivarpuul injifachuun Nusaa Xumuraaf dhaqqabeera. bara dhufu kilabootni Ingilaand torba Shaampiyoons Liigii Awurooppaa irratti hirmaachuu akka danda'an himameera. Tapha Nusaa Xumuraa waancaa Shaampiyoons Liigii Awurooppaatiin kaleessa Arsenaal Riyaal Maadriid injifachuu isaa hordofee Ingilaand bara dhufu dorgommicha irratti kilaboota 5 akka hirmaachiftu mirkaneeffatteetti. Kilabiin biyyattii inni biraan har'a Nusaa Xumuraatiin Paaris Seent-Jarman waliin taphatu Aston Villaan ammoo dorgommii kana irratti shaampiyoonaa ta'ee Pirimeer Liigii Ingilaandiitiin garuu sadarkaa tokkoffaa hanga 5ffaa ala yoo xumure Ingilaand carraa garee 6ffaa hirmaachisu argatti. Waancaa liigii kilaboota Awurooppaatiin ammoo Nusaa Xumuraaf kan dhaqqaban Maanchestar Yuunaayitid fi Tootenaam dorgommichaan shaampiyoonummaan yoo xumuran Ingilaand bara 2025-26 Shaampiyoons Liigii Awurooppaa irratti carraa kilaboota torba hirmaachisuu argachuu dandeessi jedhameera. Ingilaandiin alatti carraa kilaboota dabalataa Shaampiyoons Liigii Awurooppaa irratti bara
ittaanu hirmaachisuudhaaf carraa kan qaban ammoo Xaaliyaan, Ispeenii fi Jarman akkaataa qabxii waldaa kubbaa miilaa Awurooppaa irraa argataniin sadarkaa lammaffaa hanga arfaffaa qabataniiru. kabajamtoota daawwattoota keenya bifa biyyaarraa odeeffannoowwan ispoortii gara keessanitti qaqqabsiifne kan hordoftan fakkaata. Turtiin keessan ammas qophii bifa biyyaa waliin ta'uu bakka jirtan maratti yeroo gaarii. ተመስገን አለባቸው ስፖርቲዳን ከስመስ ሞታ መነገርማ ቢዝነስዳን ለማንሳንዩ ጉዳይ ገለቴፈና ከበጀምቶ ተዳውቶ ተከኛምሞ ሀለቅሌንሳ ዮካን ሙራጋ ለቅሌንሳቲ ወልቀበቴ ያቦሩ ፍፍታኒ መና የሮባተን ፈታ ከሚፈተን የከባተን ትልማሙድ አፍዋን ሲንገርጋሩ ወደፈነ ወንገገባቦን ሀለቅሌንሳቲ ወልቀበተ ማልፈካት ከንጀዱ ከለቲዳን ዳወኔ ወልታደብ Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa keenya marsaa jalqabaa gara goolabaatti fidaati jirra. Odeeffannoo keenya marsaa jalqabaa osoo goolabeen dura garuu odeeffannoowwan bifa biyyaa boqonnaa duraa goolaboon duratti dhimma ijoo dhuka oduu keenyaan qabanne keessumaa boqonnaa lammaffaa keessatti bifa biyyaatiin irratti xiyyeeffannee isin beeksifna. Dhukni oduu keenya bifa biyyaa boqonnaa lammaffaan isin bira ga'u dhimma marii biyyaalessaa irratti xiyyeeffata. Eeyyeni mariin biyyaalessaa hagam rakkoo biyya tokkoo furuu danda'a kan jedhu seensa keessumaayyuu seenessa waloo uumuu keessatti mariin biyyaa baay'ee murteessaadha. Kanaafis biyyattiin waggoota 3 arfan darban keessatti dhimmoota marii biyyaalessaatiin wal qabatan irratti xiyyeeffattee hojjechaa jirti. Seenessa waloo ijaaruudhaafis xiyyeeffannoodhaan hojjechaati kan isheen jirtu. Marsaa lammaffaa bifa biyyaa keenya keessatti odeeffannoo bal'aa keessummaa sarratti affeerannee bal'inaan kan daallutaa nu hordofaa isiniin jenna. Daqiiqaawwan muraasa booda deebinee wal arginaa. Heeraan Silashii fi Olaanaa Yaaddeessaa turre walitti deebina sa'aatii tokkotti eessayyuu hin deebina. ኮርፖሬሽንን ብሮድካስቲንግ ኢትዮጵያ ቀብየወን ቻናል ተሰራት ሪፎርሚዋን ገራገራ ገጌሳ ጅራ tamsaasni sa'aatii 24 chaanaalii ETV Afaan Oromoos riifoormiiwwan dhaabbatichaa keessaa isa tokkodha.
chaanaaliin ETV Afaan Oromoo oduu haala yeroo sagantaalee barnootaaf bashannanaan miidiyaa filatamee daawwatamu ta'eera. Odeeffannoo biyya keessaa fi biyya alaa kallattii addunyaa hundarraa isin biraan geenya. Yaadaa fi qalbii uummattoota biyyattii walitti fiduudhaan ijaarsa biyyaa keessatti shoora isaa bahachaa jira. ETV'n Afaan Oromoo filannoo keessan jalqabaa haa ta'u. Filattanii waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. ETV Afaan Oromoo. ETV Afaan Oromoo. ኢትዮጵያዊ ዲሞክራሲ ያስፈልገናል። ኢትዮጵያዊ ፍልስፍና ያስፈልገናል። ኢትዮጵያዊ ማንነት ላይ ቤዝ ያደረገ ነገር ያስፈልገናል። ምን ማለት ነው? የሚያምን ይሉንታን የሚያቅ ጎረቤት የሚያከብር ታላቅ የሚያከብር ከሁሉ በላይ ልዩነቶች ከሰው በታች መሆናቸውን ማሰብ ያስፈልጋል። ከኔ የተለየ ሐሳብ ስላለ እገላለሁ የሚል ሰው የሐሳብ ልዕልና አልገባውም። ሰው ከዛ ስለሚበልጥ ሰውየውን ሳይገድል ሐሳቡን ማስረጽ የማይችል ከሆነ በክላሽ ብቻ አይደለም በቦክስም ቢሆን የኔን ካልተቀበልክ የሚል ሰው የሰው ክብር አልገባውም። ለሰው ይታገል አይችልም። ዲሞክራሲ ለሁሉም በሁሉም ስፍራ ነው። በቤታችንም ውስጥ ዲሞክራሲ ያስፈልጋል፣ በሰፈርም ያስፈልጋል፣ በቸርችም ያስፈልጋል፣ በመስጊድም ያስፈልጋል። ኢትዮጵያ ውስጥ አሁን ያለው ሁኔታ ለአንዳንዶች ተስፋ፣ ለአንዳንዶች ስጋት፣ ለአንዳንዶች ደግሞ ግራ የሚያጋባ ምልከታዎች ይይዛል። ኢትዮጵያውያን በተባበረ ክንድ በተደመረ ሐሳብ ኢትዮጵያን ለመገንባት ሁላችንም የምንሮጥ ከሆነ ደከመኝ ሰለቸኝ ሳንል ያለንን በመስጠት ለዚች ሀገር መስራት የምንችል ከሆነ በጣም በአጭር ጊዜ ውስጥ ኢትዮጵያ መለወጥ ይቻላል። አክራሪነት፣ የራስን መውደድ፣ የሌላውን መጥላት፣ የኔ ብቻ ስንል ያንተ አይደለም ማለት እንደዚህ አይነት ስሜቶች ለኢትዮጵያውያን አይበጁም። አሁንም በተባበረ መንፈስ ተጋግዘን የዚችን ሀገር ህልውና ማስቀጠል ከሁላችን ይጠበቃል። ኮርፖሬሽንን ብሮድካስቲንግ ኢትዮጵያ ቀብየወን ቻናል ተሳራት ሪፎርሚዋን ገራገራ ገጌሳ ጅራ tamsaasni sa'aatii 24 chaanaalii ETV Afaan Oromoos riiformiiwwan dhaabbatichaa keessaa isa tokkodha. Chaanaaliin ETV Afaan Oromoo oduu haala yeroo sagantaalee barnootaaf bashannanaan miidiyaa filatamee daawwatamu ta'eera. Odeeffannoo biyya keessaa fi biyya alaa kallattii addunyaa hundarraa isin biraan geenya. Yaadaa fi qalbii uummattoota biyyattii walitti fiduudhaan ijaarsa biyyaa keessatti shoora isaa bahachaa jira. ETV'n Afaan Oromoo filannoo keessan jalqabaa haa ta'u. Filattanii waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. ETV Afaan Oromoo. ETV Afaan Oromoo. ኢትዮጵያዊ ዲሞክራሲ ያስፈልገናል። ኢትዮጵያዊ ፍልስፍና ያስፈልገናል። ኢትዮጵያዊ ማንነት ላይ ቤዝ ያደረገ ነገር ያስፈልገናል። ምን ማለት ነው? የሚያምን ይሉንታን የሚያቅ ጎረቤት የሚያከብር ታላቅ የሚያከብር ከሁሉ በላይ ልዩነቶች ከሰው በታች መሆናቸውን ማሰብ ያስፈልጋል። ከኔ የተለየ ሐሳብ ስላለ እገላለሁ የሚል ሰው የሐሳብ ልዕልና አልገባውም። ሰው ከዛ ስለሚበልጥ ሰውየውን ሳይገድል ሐሳቡን ማስረጽ የማይችል ከሆነ በክላሽ ብቻ አይደለም በቦክስም ቢሆን የኔን ካልተቀበልክ የሚል ሰው
የሰው ክብር አልገባውም። ለሰው ሊታገል አይችልም። ዴሞክራሲ ለሁሉም በሁሉም ስፍራ ነው። በቤታችንም ውስጥ ዴሞክራሲ ያስፈልጋል። በሰፈርም ያስፈልጋል። በቸርችም ያስፈልጋል። በመስጊድም ያስፈልጋል። ኢትዮጵያ ውስጥ አሁን ያለው ሁኔታ ለአንዳንዶች ተስፋ፣ ለአንዳንዶች ስጋት፣ ለአንዳንዶች ደግሞ ግራ የሚያጋባ ምልከታዎች ይይዛል። ኢትዮጵያውያን በተባበረ ክንድ በተደመረ ሐሳብ ኢትዮጵያን ለመገንባት ሁላችንም የምንሮጥ ከሆነ ደከመኝ ሰለቸኝ ሳንል ያለንን በመስጠት ለዚች ሀገር መስራት የምንችል ከሆነ በጣም በአጭር ጊዜ ውስጥ ኢትዮጵያ መለወጥ ይቻላል። አክራሪነት፣ የራስን መውደድ፣ የሌላውን መጥላት፣ የኔ ብቻ ስንል ያንተ አይደለም ማለት እንደዚህ አይነት ስሜቶች ለኢትዮጵያውያን አይበጁም። አሁንም በተባበረ መንፈስ ተጋግዘን የዚችን ሀገር ህልውና ማስቀጠል ከሁላችን ይጠበቃል። bifi biyya akkuma itti fufeetti jira kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo keenya marsaa lammaffaa eegalleetii jirra olaal. Eeyyani odeeffannoon keenya marsaa lammaffaan immoo sa'aatii tokko ta'eera stuudiyoon keenya akka agarsiisutti sa'aatii tokko kaasee hanga sa'aatii lamaatti turtii sa'aatii tokkos wajjiniin turtii taasisna. As keessatti immoo dhimmoota odeeffannoo biyya keessaaf biyya alaa akkasumas keessummaa qabannee turtii bal'aa kan taasisu nu ta'a. Isa dura garuu ijoowwan oduu keenyaa duraanfannee kan eegallu ta'a. Manni marii nageenyaa biyyaalessaa dhimmoota biyyaalessaa naannawaa fi idil addunyaa gamaggamuun kallattii kaa'e. Sagantaan ajandaa walitti qabu naannoo Amaaraa marsaan duraa milkiin goolabamuu koomishiniin marii biyyaalessaa beeksise. Hooggantoota fi ogeeyyiin kominikeeshinii beekumsa gahaa qaban horachuudhaaf hojiin jajjabeessaan hojjetamaa jiraachuun isaa himame dhimma kana irrattis leenjiin kennamuu eegaleera. Odeeffannoo maddeen alaatiin ammoo Ameerikaan nageenya Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoof gahee irraa eegamu gumaachuuf qophii ta'uu beeksifte. Kunneen ijoowwan oduu keenyaatti kabajamtoota daawwattoota keenya marsaa lammaffaadhaan odeeffannoowwan gaggabaabaa duraanfachuudhaan as kallattiidhaan stuudiyoo keenya magaalaa Finfinneetti argamurraa simbiraan kan geenyu ta'a. Gara boodaatti immoo gara magaalaa Jimmaatti imallee stuudiyoo keenya magaalaa Jimmaatti argamurraas keessummaa ni qabna. Keessummaan keenya achi jiran gara boodaatti dhimmoota marii biyyaalessaatiin wal qabatan irratti bal'inaan nu kaasu. Xila'uun Laggisa jedhamu yuunivarsiitii Jimmaatti barsiisaadha. Akkasumas immoo yuunivarsiitichatti qindeessaa dhimmoota marii biyyaalessaatiin wal qabataniiti. Isaa wajjin gara boodaatti kan wal arginee dhimmoota garaagaraa wajjin kaasnu ta'a jechuudha. Ammaaf garuu stuudiyoo keenya magaalaa Finfinnee irraa dhimmoota gaggabaabotaan oduu keenya jalqabaatiin kan itti fufnu ta'a. Oduu keenya jalqabaatiin sagantaan ajandaa walitti qabu naannoo Amaaraa marsaan duraa milkiin goolabamuu koomishiniin marii biyyaalessaa beeksise. Koomishinarri koomishinii marii biyyaalessaa Malaakuu Waldamaariyaam namoonni dhiibbaa uuman dhimmoota biyyaalessaa bu'uura ta'an irratti mari'achuun ajandaawwan madda furmaataa ta'an dhiyeessuu eeranii jiru. Marii kanaaf qaamni hunduu gahee irraa eegamu akka gumaachus hubachiisaniiru. Boqonnaa ajandaa walitti qabuu bakka buutonni kutaalee hawaasaa 10 guyyoota darban kennaa turan ilaalchisuudhaan ibsa kennaniin guyyoota 5 darban hojiin milkaa'oo ta'an hojjetameeras jedhani.
Hojii kanaanis bakka buutonni hawaasaa aanaalee 263 irraa walitti babba'an 4,500 hojii sassaabbii ajandaa irratti dammaqinaan hirmaachaa turuu ibsaniiru. Adeemsi sagantichaa hanga ammaa tures hirmaachisaa fi iftoomina kan qabu ta'uu himaniiru. Hirmaattonni qaamolee marii sadarkaa biyyaalessaatti gaggeeffamuu filatan 270nis filatamaniiru. Naannoo Amaaraatti borraa eegalee boqonnaa lammaffaan marichaa kan itti futaasii jedhameera. Komishinii marii biyyaalessaa Saambiroo Yoonaas Addaayee falli rakkoolee marii ta'uu eeruudhaan maricha alaa bakka buutota hawaasaa hunda hirmaachiseen gaggeeffamuu itti fufuunsaa bu'aa qabeessummaa isaatiif agarsiistuudha jedhaniiru. Ministeerri maallaqaa hojiirra oolmaa sagantaa fooyya'insa dinagdee goroof itti gaafatamummaa isaa haalaan baachaa jiraachuun ibsameera. Mana maree bakka bu'oota uummataatti koreen dhaabbii dhimmoota bajetaa faayinaansii raawwii karoora baatiiwwan 8 darbanii ministeera maallaqaas gamaggameera. Imaammata fiiskaalaa haalaan hojiirra oolchuun qaaleensi gatii tasgabbeessuun fi galteewwan bu'uuraa fi deeggarsi birrii biiliyoona 300 ol taasifamu ministeerri maallaqaa Ahmad Shidee ibsaniiru. Faayinaansii mootummaa haala bulchuun sagantaan fooyya'insi dinagdee goroo bu'a qabeessa akka ta'uuf dhaabbatichi gahee isaa baachaa jiraachuus eeraniiru. Ministeerri deetaan ministeera maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalenyi gama isaaniitiin imaammata dinagdee goroo fi faayinaansii mootummaa hojiirra oolchuun dhaabbatichi baatiiwwan 8 darban saffisa guddina qaaleensa jireenyaa hir'isuudhaaf hojiilee hedduu hojjechuus dubbatanii gama argannoowwan ooditeeraa irratti tarkaanfii barbaachisaa fudhachuunis hojiileen garaagaraa hojjetamuusaas kaasaniiru. Dhaabbileen amantaa nageenya biyyaalessaa waarisuu keessatti gahee olaanaa qabu jedhameera. Konferensiin nageenyaa mata duree gahee dhaabbilee amantaa ijaarsa nagaa fi araaraaf jedhuun magaalaa Jimmaatti gaggeeffameera. Konferensichi gumii dhaabbilee amantaalee naannoo Oromiyaan kan qophaa'e yoo ta'u nageenyaa fi tokkummaa cimsuu kan kaayyeeffatedha. Deetaa ministeera nageenyaa Keeraddiin Tazarraa dhaabbileen amantaa nageenya Itoophiyaa waarisuu keessatti gahee olaanaa qabu jedhan. Hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa Damee Oromiyaa Kaffaaloo Tafarraas waltajjii kanarratti argamuudhaan ergaa dabarsaniin dhaabbileen amantaa gahee nageenyaa fi misooma biyyaa keessatti qaban caalaatti akka cimsan hubachisaniiru. Konferensiin nageenya dhaabbilee amantaa kun bara dhufu naannoo Amaaraatti kan gaggeeffamu taasii jedhameera. Koreen giddugaleessa adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaaden walgeedilee lammaffaa Jigjigaatti taa'uu eegale. Waltajjii kanarratti adeemsi qabsoo yeroo dheeraa addichaas dhiyaateera. Waltajjiin kun rakkoolee yeroo dhiyoos hooggantoota addichaa jidduutti mudate furuu irratti kan xiyyeeffate ta'uunis ibsameera. Hoogganaa taanaan addichaa obbo Abdulkarim Sheek Musee kaayyoon marii kana rakkinoota bu'uuraa addichaa furuu fi hojimaata addichaa fooyyessuudha jedhani. Sirni siyaasa biyyattii keessatti diriiree qabsoo nagaa taasisuuf haala mijataa kan uume ta'uu himuun addi bilisummaa biyyaalessaa Ogaaden qabsoo nagaadhaan fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf ni hojjetas jedhan. Hooggantoonni fi miseensonni addichaa biroon tokkummaa keessoo adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaaden cimsuun naannoo Somaalee nageenyi waaraan akka jiraatu gochuudhaaf qophii ta'uu isaaniiti kan dubbatan. ETV afaan Oromoorraa odeeffannoo bifa biyyaan isin bira gahaa jiru daawwachaatti jirtu gara odeeffannoo maddeen alaarraa arganneetti dabarra. Ameerikaan nageenya Rippaabilika Dimokiraataa Koongoof gahee irraa eegamu gumaachuuf qophii ta'uu beeksifte. Gorsaan dhimmoota Afrikaa Pireezidaanti Doonaald Tiraamp Maasaad Boolos dhimmicha irratti hooggantoota Ruwaandaa wajjin mari'ataniiru. Marii kanaan Ameerikaan waldhabdeen Rippaabilika Dimokiraataa Koongoo fala nageenyaa akka argatu kan carraaqxu ta'uu ishee ibsaniiru. Gorsaan dhimmoota Afrikaa Pireezidaanti Doonaald Tiraamp Maasaad Boolos Kanshaasas dhaquudhaan nageenya biyyattii irratti Pireezidaantii Koongoo Fileeski Tshisekedi wajjin mari'ataniiru. Ameerikaan Ruwaandaaf Koongoon rakkoo jiru mariin akka furan deeggarsa barbaachisu akka taasiftus himaniiru.
Oduu biyya alaa kan biraatiin Gaazaan dirree ajjechaa taate jechuudhaan dhaabbanni mootummoota gamtoomanii tarkaanfii mootummaa Israa'el balaaleffateera. Dhimma haala yeroo Gaazaa ilaalchisuudhaan ibsa kan kennan barreessaan olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antonio Guterres lammiileen nagaa gaaga'ama dhuma hin qabneen dararamaa jiru jedhani. Haala qabatamaa amma mul'atuun Gaazaan dirree ajjechaa taatee jirti jechuun ibsanii hawlaawwan gargaarsa namoomaas cufamuu isaanii rakkinichi daran yaaddeessaa ta'uu hubachiisaniiru. Hulaawwan cufaman atattamaan banamuu baannaan baay'inni lammiilee beelaan miidhamanis daran akka dabalus eerameera. Antonio Guterres ergaa kanaan mootummaan Israa'el dhiyeessin gargaarsa namoomaa akka itti fufu gochuudhaaf dirqamni akka irra jirus hubachiisaniiru. Adeemsi yeroo ammaa biyyattiin hordofaa jirtu qajeeltoo seera idil addunyaan kan wal faalleessu ta'us eeraniiru. Odeeffannoo keenya biyya alaa kan xumuraatiin horteewwan ganamaa Biraazil daangaan lafa isaanii to'annoo mootummaa fi dhaabbilee jalaa jiru akka deebi'uuf gaafataniiru. Horteen ganamaa biyyattii bosona Amaazoon keessa jiraatan sagaleen isaanii akka dhaga'amuu fi mirgi isaanii akka kabajamus hiriira ba'uudhaan gaafatani. Hiriira magaalaa muummee Biraaziliyaa keessatti geggeeffame kanaan daangaan lafa hortee ganamaa kanaan dura fudhatamee ture akka deebifamuuf gaafataniiru. Eegumsa kunuunsa naannoo wajjin wal qabates bosona Amaazoon somba addunyaa jedhamu sadarkaa ammarra jiru irraan ga'uu keessatti ga'een isaanii murteessaa ta'us eeraniiru. Haa ta'u malee xiyyeeffannoon isaaniif kennamaa jiru gadaanaa ta'uu fi babal'inni indaastirii egeree isaanii irratti balaa aggaamuus ibsaniiru. Kanaanis mootummaan Biraazilii fi hawaasni addunyaa dhimma jijjiirama qilleensaatiif akkuma xiyyeeffannaa kennan kunuunsa dhala namaa sanyiiwwan hortee ganamaa Biraaziliifis xiyyeeffannoo malu kennuu qabus jedhaniiru. Hiriira kanas dhaadannoo egereen keenya hin gurguramu jedhuun geggeessaa turuun qabiyyee daangaa bosona Amaazoon keessaa dhibbantaan 13 ol ammas sanyiiwwan hortee ganamaan qabamee isaanumaan kunuunfamaa akka jirus himameera. ኮርፖሬሽንን ብሮድካስቲንግ ኢትዮጵያ ቀብየወን ቻናል ተሳራት ሪፎርሚዋን ገራገራ ገጌሳ ጅራ tamsaasni sa'aatii 24 chaanaalii ETV Afaan Oromoos riiformiiwwan dhaabbatichaa keessaa isa tokkodha. Chaanaaliin ETV Afaan Oromoo oduu haala yeroo sagantaalee barnootaaf bashannanaan miidiyaa filatamee daawwatamu ta'eera. Odeeffannoo biyya keessaa fi biyya alaa kallattii addunyaa hundarraa isin biraan geenya. Yaadaa fi qalbii uummattoota biyyattii walitti fiduudhaan ijaarsa biyyaa keessatti shoora isaa bahachaa jira. ETV'n Afaan Oromoo filannoo keessan jalqabaa haa ta'u. Filattanii waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. ETV Afaan Oromoo. ETV Afaan Oromoo. Daawwattoota odeeffannoo bifa biyyaatiin egaa dhimmoota bal'inaan qabannutti ceneeti kan jirru. Dhimmoota bal'inaan qabanne keessaa jalqaba irratti kan argamu marii pirezidaantii wajjin taasifamedha. Pirezidaantii Riippaabilika Dimokiraatawaa Federaala Itoophiyaa Taayyaas Qasillaasee dura taa'aa Koomishinii Gamtaa Afrikaa Mohaammed Ali Yusuf wajjin wal arguudhaan mari'ataniiru. Marii isaaniitiinis dhimmoota nageenyaaf tasgabbii Afrikaa irratti xiyyeeffachuun mari'ataniiru. Keessattuu dhimma nageenya Sudaaniif Sudaan Kibbaa akkasumas wallabdee Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo keessatti mul'atan haala furuun danda'amu irratti mari'ataniiru. Rakkooleen walitti bu'iinsa ardittii keessatti mul'atan jaarsummaan falakka argatan caalaatti hojjetamuu akka qabus marii kan irratti ibsameera. Kana malees immoo haaromsa dhaabbilee Gamtaa Afrikaa keessatti taasifamaa jiru irrattis mari'ataniiru. Gamtaa Afrikaatti ambaasaadar Itoophiyaa ambaasaadar Hiruut Zammanaa akka himanitti pirezidaantii Taayyaas Qasillaaseen dura taa'aa Koomishinii Gamtaa Afrikaa Mohaammed Ali Yusuf waliin marii bu'a qabeessa taasisuu himaniiru. አዲሱ የአፍሪካ ህብረት ኮሚሽን ሊቀመንበር ከክቡር ፕሬዚዳንታችን ጋራ ዱረታን ኮሚሽኒ ገምታ አፍሪካ ሀራ ከበጀሞ ፕሬዚዳንቲ ኬኛ ወሊን ቡርመ መሪ ታስሱዳፍ ጋፊ ጋፈተኒን መሪ ቡአ ቀቤሰ ቱሬ ታሰኒ ጅሩ ኮሚሽኒቻ ወሊን ሆጀቹፍ ከን ኢትቤክሰን ገመ ፕሬዚዳንቲ ኬኛንስ ሞቱማን ዴገር ሰበርባችሱ አከታሱፍ ከን ኢትይብሰን ሆጂ ገምታ አፍሪካ ኢጆታን ቀበቹን hooggansa gamtichaa kanaan dura ture hojiiwwan hojjetaman cimsuu fi itti fufsiisuuf dhimmoota xiyyeeffannoo barbaadan kaasuun akkasumas dhimmoota deeggarsa Itoophiyaa barbaadan akka miseensaa fi teessoo gamtichaatti kaasanii jiru. Walumaa galatti marii bu'aa qabeessadha.
ፕሬዝዳንት ታዬን መሐመድ አሊ ዩሱፍ ሙረኖ ናንቸት ነገኝ ዋራነካ ምርከናው ፊ ቱምሳ ሁንደ ገሌሳ ታሳ ጅራኒፍ ገለቴፈተኒሩ መሐመድ አሊ ዩሱፍ ገመሳኒትን ኢትዮጵያን ድሞት በርባችሶ ኢጆረቲ ኢትዮጵያ ወጅኒን ኦጀቹዳፍ ፈሪ ጉቱ ቀባችሳን ይብሰኒም I've been honored to be received by His Excellency President Taye Atskesellase. ከበጀሞ ፕሬዝዳንቲ ታዬ አጽቀሥላሴ ወለገሬ ነስመተኒሩ ዱረታ ኮሚሽኒ ገምታተ ፍለተሙ ኮቲፍ ሲመና ናፍታስ ፈሜፊስ ነንገለቴ ፈዳም ፕሬዝዳንቲቸ ወጅን ከናንዱራ ወልቤክና ኢሳን ወሊን ኢሞተ ወሎፊ ኢሞታ አርዲረቲ ወሊን ወጀኔራ አመስ ኢሞተ ዱረቲ መሪያኔራም ኢሞተ ኢጆ አርዲቻ ገረፉለ ዱራቲ ራወተሙ ቀበን ፕሬዝዳንቲቸራ ያዳ ኢጃሩስ አርገዴራም መሪ ቡቀቤሰተ ታስስኔራም teessoo gamtaa afrikaa kan taate Itoophiyaa waliin akka hojjetanis koomishinerichi ibsuun Itoophiyaa fi gamticha gidduu walitti dhufeenya cimaa jiru itti fufsiisuuf akka hojjetanis eeraniiru. The new commission will work, hand in hand with the host country. Akka durataa haaraa koomishinichaatti biyya teessoo gamtichaa kan taate Itoophiyaa harka wal qabannee hojjenna. Walitti dhufeenyi gamtichaa fi biyya teessoo gamtichaa taate Itoophiyaa jidduu jiru murteessaa waan ta'eef kana ni cimsina. Walitti dhufeenya mirkaneessuu fi itti fufsiisuun barbaachisaa yoo ta'u kunis hojiiwwan qabatamaadhaan akka lafa qabatan kan taasisu akka ta'es ni amanna. Gara dhimma bal'inaan qabanne kan biraatti yeroo ceenu immoo manni marii nageenya biyyaalessaa dhimmoota biyyaalessaa naannawaa fi idil addunyaa gamaggamuudhaan kallattii kaa'eeti kan jiru Itoophiyaa barootaa fi cabinsa siyaasaa dinagdee hawaasummaa fi dippiloomaasii mudatee akka ture kan yaadachiise manni maricha cabinsa kanneen suphuun imala gara badhaadhinaatti taasifamu saffisiisuudhaafis hojjetamaa jiraachuu ibsani. Riiformiiwwan hanga ammaatti eegalaman milkaa'aa jiraachuu dhagaamtummaa Itoophiyaan waltajjiiwwan idil addunyaa irratti qabdu dabalaa dhufuun akkasumas tattaaffiin faayidaa biyyaalessaa kabachiisuuf taasiftuu bu'aa galmeessisaa jiraachuu ibsameera. Manni marii nageenyaa biyyaalessaa dhimmoota biyyaalessaaf idil addunyaa irratti mari'achuun ibsa baaseera. Guutuu ibsichaa Tafarii Gammeetu dhiyeessa. Ibsa mana marii nageenya biyyaalessaa irraa kenname. Manni marii nageenya biyyaalessaa ebla tokko bara 2017 walgayii taa'uudhaan haala biyyaalessaa fi addunyaa qoratee jira. Itoophiyaan jaarraa hedduuf gaaga'ama siyaasaa, diinagdee, hawaasummaa fi dippiloomaasiitiif saaxilamtee jirti. Haa ta'u malee rakkinaalee kanneen furuudhaan yeroo ammaa imalli isheen gara guddinaatti taasisaa jirtu eenyuufuu ifa. Haaromsi hanga ammaatti jalqabe milkaa'aa jira. Kaka'umsi eegalame firii godhachaa jira. Waltajjiiwwan idil addunyaa irratti beekamtii argachuu fi dhagaamummaan ishees dabalaa jira. Tattaaffiin dantaa biyyaalessaa ishee kabachiisuuf Itoophiyaan taasiftu bu'aa argamsiisaa jiraachuun isaa kanaaf ragaadha. Deeggarsi maallaqaa fi diinagdee biyyattiin dhaabbilee faayinaansii idil addunyaa fi michoota waliin mariin taasifamaa jiru milkaa'inoota haaromsa siyaasaa, diinagdee fi hawaasummaatiif gumaacha guddaa taasisee jira. Jijjiiramni gaariin damee misoomaa fi siyaasaa irratti mul'atu nagaa biyyaa cimsuuf gumaacha olaanaa taasisaa jira. Haalli nagaa biyyaalessaa yeroo gara yerootti fooyya'aa dhufee jira. Jijjiirama diinagdee fi siyaasaatiin alatti sababoonni fooyya'insa haala nageenyaa ni jiru. Lammiileen waraanni suukkaneessaa ta'uu fi badii waraanaa arguudhaan qaamolee walitti bu'iinsa kakaasan waliin tumsuu dhiisuuf murannoon agarsiise isa jalqabaati. Mootummaanis karaa nagaatiin rakkoo hiikuuf deemsi deeme fala lammaffaadha. Haaluma kanaan uummanni naannoo Tigraay akka barbaadame nagaa argachuu baatus tarkaanfii cimaa mootummaan fudhateen sabichi boqatee jira. Waliigalteen nagaa taasifames tajaajilli mootummaa akka eegalamu, hojiiwwan hawaasummaa, diinagdee akka hojjetaman akkasumas bu'uuraaleen misoomaa akka suphaman taasifamee jira. Naannoo Amaaraa fi Oromiyaattis mootummaan seera kabachiisuu fi daandii nagaa jajjabeessuu isaatiin bu'aawwan jajjabeessuun galmaa'anii jiru. Hidhattoonni karaa nagaa filachuun galanii jiru. Uummanni abbaa nagaa ta'uun nageenya naannoo isaa kabachiisuu eegalee jira. Sochiileen diinagdee daangaa tokko malee akkuma karoorfamaniin hojjetamuu eegalanii jiru. Iddoolee adda addaattis nageenyaaf tasgabbiin irra caalaatti jabaachaa jiraachuu manni maree nageenya biyyaalessaa haalaan gamaggamee jira. Kun kanumaan osoo jiru naannoofti gaanfa Afrikaa haala qabatamaa keessa jiru, haala waqtaawaa siyaasa addunyaa akkasumas badhaadhina biyyattiin dhugoomsuu barbaaddu waliin wal qabatee dhimmoonni xiyyeeffannaa barbaadan akka jiran manni marichaa hubatee jira.
jalqabarratti qaamolee filannoo duubatti hafaa hordofuun fedhii humnaan kabachiisuu barbaadan kan ilaallatu yoo ta'u kunis jaarraa 21ffaa keessa jiraachuu hin qabu ture. Qaamoleen kun ilaalchaan garaagarummaa qabaatanis quubsumaan naannoo adda addaa fi biyya alaatti argamu. Naannoon isaanii warra kaan caalaa akka miidhametti ilaalu. Mari'achuudhaaf garuu fedhii hin qabani. Shiraxaxuu, kiyyoo kiyyeessuu, saamuu, cunqursuu, garajabummaa daldala seeraan alaa irratti bobba'uu fi fedhiiwwan isaanii humnaan hordofuun mallattoo isaaniiti. Kaayyoon waloo isaanii badii waan ta'eef qindoominaan waa balleessuuf yaalu. Hojii seeraan alaa irratti haguuggii paartii dorgomaa seeraan hundaa'eet fayyadamu. Namoota siyaasaa malaammaltummaan aangoo irraa kaafaman fayyadamuun hojii siyaasaa seeraan alaa irratti bobba'u. Rakkoolee bulchiinsa gaarii dhaabbilee amantaa keessatti mul'atan keessaa muraasni dhimma siyaasaaf itti fayyadamuuf kan ooludha. Gareen lammataa diinota Itoophiyaa biyya keessaa fi alaa waliin ta'uun hojii mootummaa gufachiisuu, dallansuu uummataa dabaluu fi oduu sobaa facaasuu irratti bobba'anii jiru. Iddoowwan hawaasummaa, mana amantii, waajjiraalee fi dhaabbilee daldalaa keessa seenuudhaan kaayyoo hamaa isaanii raawwachuuf yaalu. Meeshaa dhoksuu, hanqina dhiyeessii uumuu, sochii maallaqa alaa daangessuu, daldala seeraan alaa raawwachuu, namootaa fi meeshaalee seeraan alaa geejjibsiisuu, malaammaltummaa, firummaa fi gocha badaadhaan itti yaadanii uummata kakaasuuf hojjetu. Inni biraa immoo miidiyaa idilee fi hawaasummaa fayyadamuun nagaa uummataa booressu. Yeroo dirree waraanaa irratti mo'aman gaafa shirri isaanii fashalaa'u, mootummaa waraanaa fi jeequmsaan kufu gaafa dhaban holola furmaata isaanii dhumaa taasisu. Seenaa sobaa uumuu, odeeffannoo sobaa facaasu, oduu shororkeessummaa odeessu. Hojii dhaabbileen siyaasaa, bulchiinsaa fi nageenyaa qindoomina uummataa waliin hojjetaniin kaayyoon qaamolee kanneenii akka hin milkoofne taasifamuun dandeettii fi hawwiin isaanii bu'aa akka hin buusne gochuun danda'amee jira. Manni marii nageenya biyyaalessaa haalota nageenya biyyaalessaa kanaan alattis haalawwan idil addunyaa fi naannolee xiyyeeffannoodhaan gamaggamee jira. Dhiibbaa haalli diinagdee addunyaa, wal dhibdeen, sochii shororkeessummaa, jeequmsi daandii daldala idil addunyaa, diigamuu fi laafuun biyyoota, haleellaan saayibarii hammaachuu, diigumsi gurmiiwwan addunyaa dhiibbaa isaan biyya irratti fidanis ilaalamee jira. Kallattiiwwanis kaa'amanii jiru. Nageenyi fi tasgabbiin haalawwan siyaasaa, diinagdee fi hawaasummaa waliin walitti hidhaminsa qabu. Bilchinni siyaasaa, guddinni diinagdee fi tasgabbiin hawaasummaa haalawwan nageenya fi tasgabbii biyya tokkoo ni fooyyessu. Gama kanaan riifoormiiwwan taasifamaniin gara boqonnaa haaraatti ce'uun danda'amee jira. Oomishtummaa jajjabeessuu, riifoormii siivil saarvisii yeroo fi sadarkaa qabametti hojiirra oolchuu, dargaggootaaf hojii uumuu fi bobbaasuu, daddabarsa shaqatootaa fi namaa caalmaatti saffisiisuu fi nagaa taasisuu, kontiroobaandii fi daldala seeraan alaa to'achuu, nageenya bu'uuraalee misoomaa mirkaneessuu, inisheetiiviiwwan eegalaman caalmaatti bu'a qabeessa taasisuu, hojiiwwan arfaasaa fi gannaa karooraa fi hooggansaan ga'oomsuu, tajaajilawwan barnootaa fi fayyaa gama kamiinuu akka addaan hin cinnee fi kan addaan citanis akka itti fufan taasisuun barbaachisaadha. Kanaaf immoo qooda fudhattoonni waloon gurmaa'uunii fi waloon karoorsanii bu'aa barbaachisu akka fidan kallattiin kaa'amee jira. Qaamolee karaa nagaa filatanii dhufan kunuunsa barbaachisu taasisuu fi leenji'anii gara uummataatti akka makaman hojjechuunis barbaachisaadha. Gama biraatiin ammoo filannoowwan nagaa diduun fedhii isaanii humnaan raawwachuuf qaamolee socho'an irratti hojiin seera kabachiisuu eegalame cimee itti fufa. Humnoota ergama fudhachuudhaan rakkoo uumuuf socho'an yeroo gara yerootti imalli isaanii dadhabaa, fudhatamummaan isaaniis laafaa dhufee jira. Maddi maallaqaa fi humna isaaniis laafee jira. Ta'us guutumaan guututti hanga badanitti hojiin seera kabachiisuu, filannoo nagaa fayyadamuu fi hawaasa dadammaqsuu murteessaadha. Kanaaf immoo qooda fudhattoonni federaalaa fi naannolee karooran ta'anii ariitiin hojiirra oolchuun bu'aa fiduu akka danda'an kallattiin kaa'amee jira. Qaamolee caasawwan garaagaraa keessa dhokachuudhaan jeequmsa uuman, hojii mootummaa qisaasessanii fi uummanni tajaajila akka hin arganne taasisan, miidiyaalee garaagaraa fayyadamuudhaan kanneen odeeffannoo sobaa tamsaasan, odeeffannoo fi ragaa irratti hundaa'uudhaan hojii qulqulleessuu hojjetame manni marichaa dinqisiifatee jira. Daandiin fedhii isaanii humnaa fi jeequmsaan raawwachuus fashalaa'ee jira. Bu'aas akka hin buusne gochaan yookiin qabatamaadhaan mul'atee jira. Karaa kana beekaas ta'ee osoo hin beekin qaamoleen itti makaman gara waltajjii nagaatti akka dhufan waamicha taasifna. Mootummaan har'as marii nagaaf qophaa'aa ta'uu isaa irra deebinni mirkaneessina. Badhaadhinni hunda galeessa biyyattii hanga mirkanaa'utti gocha gootummaa qaamoleen nageenyaa eegaltan akka cimsitan irra deebin imaanaa jenna. Hawaasni idil addunyaa hojiiwwan nageenyaa fi misoomaa Itoophiyaa deeggaruu fi beekamtii kennuu isaaf manni marichaa ni galateeffata. Ammas hawaasni idil addunyaa deeggarsa hunda galeessa isaa cimsee akka itti fufuus waamicha ni dhiyeessa. Mana marii nageenya biyyaalessaa Ebla 1 bara 2017 Finfinnee. Odeeffannoowwan keenya tifanii jiru amma immoo dhimmoota leenjiin wal qabatan kaasna. Egaa odeeffannoon
soba miidiyaalee hawaasaarraa yeroo yeroodhaan bittinneeffaman yookaan immoo facaafaman yookaan immoo afaan miidiyaa hawaasummaatiin sheer waliif godhaman yookaan waliif qoodamani gam tokkoon odeeffannoowwan sirrii hawaasa biraan geessisuu akka hawaasni odeeffannoo sobaa suniin dhugaawwan hawaasa gidduu jiru dhaabu taasisaa sunirra darbees immoo walamantaan illee akka hin jirre walitti bu'iinsa garaagaraatiifis hawaasa kan kakaasudha. Egaa qaamoleen hawaasaa madda odeeffannoo kana akka baraniif immoo dhugaa jiranis immoo akka hubataniif leenjiin yeroo yerootti murteessaadha jechuudha. Iyyeen egaa odeeffannoowwan dharaa kana maqsuun dabalatatti hawaasa dammaqaa fi ogummaa fi yaadaan ijaarame horachuu keessatti immoo gaheen ogeeyyii koominikeeshinii murteessaadha. Dhimmuma kana hubannoo ogeeyyii koominikeeshinii cimsuudhaaf immoo leenjiin guyyaa 3 turu magaalaa Finfinneetti guyyaarraa eegalameetii kan jiru waltajjicha hawwii taaffasaatu hordofee daawwanni walitti deebina. Yeroowwan garaagaraatti odeeffannoowwan sobaa miidiyaalee hawaasummaan tamsa'an rakkoolee uumaa turaniiru. Ololli sobaa rakkoolee namoota dhuunfaarraan gahaniin dabalatatti uummatoota gidduuttis shakkii uumuun ka'umsa waldhabdee ta'uu malu. Rakkoolee kanneen maqsuuf ammoo gaheen dhaabbilee koominikeeshinii fi miidiyaa murteessaadha. Kanaanis ogeessonni koominikeeshinii odeeffannoowwan dharaa maqsuun odeeffannoowwan qabatamaan fudhatama akka argatan gochuu keessatti gahee olaanaatu irraa eegama. Bara ammaa kana miidiyaan firiidha jechuudha. Abbaan kamiyyuu yaada isaa ibsachuu danda'a. Garuu yaada yeroo miidiyaadhaan hawaasa biratti waan tokko ibsuu barbaannu miidiyaa irratti yaada ibsannu sana dhugaa irratti kan hundaa'e ta'uu qaba jechuudha. Infoormeeshiniin nuti miidiyaa irratti gadhiisnu dhugaa irratti kan hundaa'e qabatamaadhaan firiinsaa kan argamu ta'uu qaba jechuudha malee infoormeeshiniin gadi lakkisnu sun callifameetii miti jechuudha. Eessaa dhufe maal inni maddi isaa eessa dhugaadha moo sobadha moo kan jedhu erga kun immoo erga sirriitti laallee booda namatti himuun keenya dura immoo sirriitti facaasuun keenya dura eessaa dhufe kan jedhu sirriitti addaan baafachuu qabna. Qaamoleen hawaasaas itti fayyadama miidiyaalee hawaasaa wal qabatee of eeggannoo gochuu akka qaban himama. Keessattuu maddoota odeeffannoo isaanii irratti hubannoo qabaachuu akka qaban gorfama. Yaa miidiyaan akka walii galaatti iyyuu uummanni keenya nageenya isaa eeggate jijjiirama amma arganne kana galmaan gahuudhaaf cimsinee tursiisuudhaaf kan armaan dura irratti cimsinee nageenya keenya eeggachaa miidiyaa keenyallee karaa dhaabbata sirriirraa odeeffannoo haaraa fudhachaa nageenya keenya eeggachaa misooma eegalle galmaan gahuu qabna kan jedhu yaada walii galaa qaba jechuudha. Uummanni maal akka gochuu qabu keessaa tokko odeeffannoo sobaarraa of qusachuu qaba jechuudha. Odeeffannoon sobaa battala yeroo gadhiifamutti odeeffannoo sana amma bira ga'ee odeeffatee dhugaa fi soba isaa adda baasee hamma hin beeknetti odeeffannoo sana miidiyaa irratti baasuun qabu jechuudha namni tokko fakkeenyaaf. Kanaafuu uummanni miidiyaa irraan odeeffannoo argamu eessaa akka dhufee fi odeeffannoon sun maal miidhaa qaba moo bu'aa qaba jedhee adda baasuudhaaf jalqaba qorachuu qaba jechuudha. Itti gaafatamaan damee hariiroo uummataa fi idil-addunyaa paartii badhaadhinaa Dr. Biqilaa Horrisaa hawaasa ogummaa fi yaadaan ijaarame uumuuf hojiin koominikeeshinii cimaa ta'e murteessaadha jedhan. Odeeffannoowwan sobaa kan ariitiidhaan tamsa'an miira namaa jeeqaa waan jiraniif tokkummaa walitti dhufeenya fi hariiroo uummata gidduu jirus jeeqanii tokkummaa biyya keenyaa obbolummaa biyya keenyaa jeequu keessatti gahee guddaa taphachaa waan jiraniif kana ofirraa hambisuudhaa fi koominikeeshiniin nuti hojjennu uummanni akka dhugaa hubatu odeeffannoo dafee akka argatu ogeeyyiin immoo koominikeeshinii sadarkaadhaan jiranii fi hoggansi isaanii addunyaa dhugaan boodaa kana hubatanii hojii koominikeeshinii kana madaalu miira uummataa hubatu odeeffannoo dafee tamsaasu fi uummata biraan gahu uummanni dhugaa akka hubatu waan lafarra jiru akka hubatu fi ejjennoo fi hubannoo sirrii akka qabaatu taasisuun waan murteessaa ta'eef hubannoo fi dandeettii kanaaf isaan madaalu kan kennamaa jiru. Leenjiin paartii badhaadhinaatti dameen hariiroo uummataa fi idil-addunyaa hooggantootaa fi ogeeyyii koominikeeshiniif qopheesse guyyaa 3 turu magaalaa Finfinneetti geggeeffamuu eegaleera. Leenjichi kutaalee biyyattii hundatti akka itti fufuus ibsameera. Dhuka oduurraa keenya jirra kabajamtoota daawwattoota keenya dhuka oduu keenya irraatiin immoo dhimma marii biyyaalessaa irratti xiyyeeffanna. Mariin biyyaalessaa hangam rakkoo biyya tokkoo furuu danda'a. Seenessa waloo ijaaruu keessatti yoo ga'een yookiin gumaachi dhimma marii biyyaalessaa maali kan jedhudha. Xiyyeeffannoon keenya irraa olaanaa dhimmuma kanarratti immoo waan qindeeffanne qabna.
Ejjeni mariin biyyaalessaa muuxannoo biyyoota garaagaraa akka galteetti fayyadamuudhaan adeemsa marichaa caalaatti akka milkeessuuf barsiisonni yuunivarsiitii Amboo dhimma kanarratti xiyyeeffatanii hojjechaa jiraachuu isaanii ibsaniiru. Adeemsi marichaa hanga xumuraatti hirmaannaan hawaasaa hunda murteessaa ta'uu fi isa kanarratti hawaasni hunduu hirmaachuu akka qabus kaasanii. Mariin biyyaalessaa haaluma eegalame kanaan naannolee hunda waliin ga'u akka qabus himanii adeemsa marichaa hanga ammaa jiru abdii guddaa kan qabu ta'uu hubachuu isaaniis ibsaniiru. Wasanii Amaareetu dubbisee adaawwan. Biyyoonni garaagaraa wal dhabdee fi maraamartoo siyaasaa marii biyyaalessaan golabuudhaan waliigaltee biyyaalessaa akka uuman ragaaleen ni mul'isu. Itoophiyaanis marii biyyaalessaa eegalteen muuxannoowwan milkaa'ina biyyoota biroos akka galteetti itti fayyadamuu akka qabdudha barsiisonni yuunivarsiitii Amboo kan himan. Rakkoon afaan qawweetiin falameen jiru. Muuxannoo biyyoota adda addaa fudhachuu dandeenya. Riwaandaa keessatti waan nagadhee ture. Mariidhaan furatan. Ta'anii mari'atanii maaltu walitti nu fide maaltu wal nu ficcisiise eenyudha burqaan walitti bu'insa kanaa eenyudhanii adda baasanii raawwatanii sanan kaafnu lammaffaa kanaafuu kanaan booda nagaadhaan jiraanna jedhanii rakkoo isaanii furatan. Kibba Afrikaattis akkasuma deemameera. Kasatti deemamee raawwate hankanaa kun duraa hin kaasnu rakkoon keenya kana ture kanaafuu gara fuulduraatti immoo rakkoon akkasii akka hin uumamne waadaa walii galla jedhanii raawwatanii haala kanaatiin mariidhaan rakkoo isaanii furatanii. Sudaan keessatti yaalameera hin kufe. Yaman keessatti yaalameera hin kufe. Biyyi kun ammallee rakkoorra jiraachaa. Marii biyyoolessaa keessatti wanti guddoon wanti ijoodha jennee yaadnu adeemsa. Adeemsi marii biyyoolessaa bu'aa isaatiif baay'ee murteessaadha. Biyyi kun immoo aadaan kun aadaa gabbataa hin jiru. Waliin ta'anii dhibdee siyaasaa baroota darbanii kan amma keessa jiru egeree kana keekuu danda'u irratti waliin ta'anii mari'achuun aadaan sun hin turre soo adeemsa keessa jira. Aga ammaatti waa'ee biyyaa waliin yaaduun iyyuu ijoon tokko marii biyyoolessaa keessatti waa'ee biyya waloo waliin yaaduu eegaluun namni taa'ee gaaffii biyya kana keessatti qabu komii biyya kana keessatti qabu akkaataa waan kaleerraa itti dandammatee biyya waloo ijaarrachuu waliin danda'u irratti yaaduu eegaluun waa tokkodha. Firiin marii biyyaalessaa faayidaa uummataa akka eegsisu adeemsa marichaa keessatti hirmaannaan hawaasaa murteessaa ta'uus eeraniiru. Sabni immoo hirmaachuu danda'uu qaba jedhee yaadan. Maaliif waan fedha nama dhuunfaa miti. Waan fedha nama tokkoo miti akkan sii kaase. So biyya biraa hin qabnu. Biyyi kan qabnu biyya walooti. Biyya walummoo waliin ijaarratta. Armaan dura ijaarsa biyya kanaa rakkoo qaba siin jedheen jira. Ijaarsa biyya kanaa irratti walamantaan wal fakkaatu jiru. Fedha adda addaatu jira biyya kana keessatti. Fedha wal dhiibuu adda addaatu jira. Fedha wal dhiitu adda addaatu jira. So inni kun karaa sirrii ta'e toora sirrii ta'een ilaalamee marii biyyoolessaatiin yaadamni adda addaa kun walitti dhufee waa'ee ajandaa gurguddoo dhimma waloo irratti waan xixiqqoo miti, waan biyyaati, waan ganda keessaa miti, waan nama tokkoof nama lamaa miti, waan biyyaati, waan dhaloota egereeti. So kana irratti hundumtuu hirmaannaa gochuu qaba jedhee yaada. Rakkoon dhuunfaarraa ka'a. Rakkoon dhuunfaa sun immoo rakkoo gandaa ta'a. Rakkoon gandaa immoo rakkoo aanaa ta'a. Rakkoon aanaa immoo rakkoo godinaa ta'a. Rakkoo naannoo ta'a. Rakkoo biyyaa ta'a. Kanaafuu rakkoon keenya kun kanadha jedhanii walitti fidu. Isaan immoo deebanii walitti makamanii raawwatanii haala kanaatiin irratti mareetu sun hin cuunfama. Hangatamu hingatama. Kan fudhatamu fudhatama. Sanaa booda immoo deemamee raawwateet akka naannootti uummanni Oromoo, uummanni Kibbaa, uummanni Affaar, uummanni Sumaalee, uummanni Benishaangul, uummanni Gambeellaa haala kanaatiin ajandaa qabsiifateera jechaadha. Adeemsa hanga ammaatiin marichi haala rakkoowwan turan furuun tokkummaa biyyaalessaa cimsuu dandeessisuun gaggeeffamaa jiraachuu eeruun naannolee hundatti haala wal fakkaatuun akka raawwatamu dhaamaniiru. Naannolee mariin biyyoolessaa hin dhaqqabiin mootummaan koomishiniin biyyoolessaa umurii waggaa tokko dheeressee jira jedhee yaada. Marii biyyoolessaa qaamolee kana bira ga'uudhaa fi qaamolee sana bira ga'amee osoo lafarra hin goototamiin ajandaan hundumtuu naannolee hundumtuu ajandaa mataa isaanii tolfatanii akka biyyaatti dhufanii waan waloo irratti cabinsa seenaa kaleessaa irraa, cabinsa aadaa irraa, cabinsa diinagdee irraa, walamantaa armaan dura dhabamaa as ga'e kanarraa biyyi kun dandammatee gara biyya bareedduu biyya dimokiraatawaa taane hawwinu sanatti ceesisuudhaaf ajandaan kun dafee naannolee biraa ga'uu qaba jedhee yaada. Iddootti deemames
iddootti hin deemamnes rakkoo isaanii fidatanii yaada isaanii akkuma naannoo warra kaanii raawwatanii buusii buusanii yaada isaanii kana buusii buusanii raawwatanii rakkoo biyyaatiif walitti bu'insi karaa dinagdee rakkoon jiru karaa siyaasaa rakkoon jiru karaa daangaa rakkoon jiru biyyi kun immoo akka nu harkaan kufne dhaloonni akka rakkanne yaada keenya walitti finnee raawwannee irratti mari'annee raawwannee biyya nagaa qabdu dhaloota dhufutti dabarsuun dirqama dhaloota amma jiruu ta'a jechaan. Koomishiniin marii biyyaalessaa tibbana sagantaa ajandaa walitti qabuu naannoo Amaaratti kan gaggeesse yoo ta'u sagantaa wal fakkaatuun naannoo Tigraayittis akka itti fufuu ibsameera. Hojiin isaas turtii waggaa tokko mana marii bakka bu'oota uummataan dabalameef keessatti akka xumuramu eegama. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhimuma kanarratti turtii taasifnaa istuudiyoo keenya Jimmaatti argamutti keessummaa affeerranneetii kan jirru keessummaan keenya yuunivarsiitii Jimmaatti barsiisaa fi walitti qabaa yookaan qindeessaa marii biyyaalessaati Xilawun Laggasaa jedhamu. Eeyyani isaa wajjiniin turtii kan taasisnu ta'a jechuudha dhimmoota marii biyyaalessaatiin wal qabatanii jirani. Istuudiyoo keenya Jimmaarraa kallattiidhaan argannee jirra. Baga nagaan dhuftan anaa dhufuu siniin jenneerraa kallattiimaan gara gaaffii keenya jalqabaatti taasisnu obbo Xilawun tarii seensi egaa har'a kan caalmaa irratti taasifnu dhimma marii biyyaalessaa wal qabatudha. Dhimmi marii biyyaalessaa immoo seenessaan wal qabata. Seenessa kana sirreessuudhaaf mariin biyyaalessaa kan gaggeeffamu waan ta'eef seenessi qeenxeen biyyattii keessatti ijaaramaa ture walooma yookaan immoo tokkummaa biyyattii irratti dhiibbaan inni uume maal fakkaataa kan jedhu ka'umsaa godhan. Tole hedduu galatoomaa affeeruu keessanii fi eeyyeega akkuma beekamu biyyi keenya sirnoota garaagaraa keessa darbiteetti sirnoota sana keessatti waan gaariinis waan badaanis hedduun darbee jira. Garuu akkuma beeknu biyyi keenya sabaaf sablammoota hedduu qabdi akkasumas immoo hordoftoota amantaa hedduu qabdi. Otoo sun ta'ee jiru wanti gaariin baay'een gaafa hojjetamu gara murna tokkootti gara saba tokkootti gara amantaa tokkootti kan qabantu ture. Wanti badaan wayii immoo gaafa ta'u gara saba biraatti gara amantaa biraatti qabuutu ture. Kanaaf wanti kun immoo biyyi keenya otoo guddaa taatee jirtu badhaateetu jirtu akka hin guddanne akka badhaatuu hin taane kan booddeetti nu dura hambise sana ture waan ta'eef yaadni seenessi qeenxee kun haalaan biyya keenya dudduubbeetti hambiseera jedhee yaada. Kanneen keessaa fakkeenyaa fi uummattoota gidduutti wal shakkiin akka uumamu jaalalli akka dhabamu keessattuu walgaarreeffannaan akka jiru sanirra darbee immoo ammaan kana kan ilaalaa turre walitti bu'iinsi garaagaraa uummata gidduutti saboota gidduutti daangaa biyyattii keessatti wantoonni kun uumamaa turanii kanaaf wanti inni nurratti geessise waan hammana hin jenne ta'uu isaati kan inni ibsuu barbaadu. Mariin biyyaalessaa biyyattiin dhiyeenya eegaltee rakkoo wal dhabdee biyya kanaa furuu fi hangam gargaarame obbo Xilawun? Eeyyega akkuma beekamu seenessi qeenxee kuni kan sirraa'uu danda'u uummanni biyyattii walitti dhufanii gaafa marii gaggeessanidha. Mariin kun immoo tokko balleessaa taasisuuf yookaan immoo tokko gaarii taasisuuf tokko badaa taasisuuf otoo hin taane waan waliin qabnu biyyi kun waliin waan hedduu qabdi waan waliin qabdu sanarratti immoo teessee mari'attee furmaata waaraa ta'e gara fuulduraa biyya kan ceesisuu danda'u kan fiduu danda'amu yoo taa'amee mari'atame waan ta'eef amma mariin taasifamaa jiru kun kanaaf furmaata hin taa'edhee yaadaan. Tarii keessumaayyuu adeemsa mariin biyyaalessaa yookaan koomishiniin marii biyyaalessaa hanga ammaatti taasise isin akka hayyuu yuunivarsiitii tokkootti yookaan immoo akka qindeessaa yuunivarsiitii Jimmaattis quba qabdu jedhee yaada. Isa kana akkamitti taajjabdu akka hayyuu tokkootti kan naannoo Oromiyaas naannolee biraa keessattis gaggeeffamaa ture yaadonni jiran hanga kam yaada gara waloo tokkootti dhufaa jiru jettanii yaaddu? Egaa akkuma beekamu yaadni marii biyyoolessaa kuni gaafa seenaa dudduubbeetti ilaallu bara darbuu sanatti yaalamee ture hin milkoofne akkasumas immoo gaafa dargiin kufu bara 1983 Adduwaawiinis yaada kana yaalee ture hin milkoofnee fi ammaan kana mootummaan ammaa kun garuu yaada kana fudhatee
keessattuu marii koomishinara kan ammoo akka wanta kamirraayyuu bilisa ta'e dhaabee hojiitti galuunsaa baay'ee gaariidha. Kunis immoo kan ta'u maalidha? Uummanni qaamni yookaan immoo kutaan biyyattii kamuu barataa ta'u, barsiisaa ta'u, hojjetee bulaan hunduu qooda keessaa fudhateera jechuudha. Anis qaama kana keessan ture yaada koos kenneera, laaleera, baay'ee waan namatti toludha. Kutaan biyyattii kam keessaayyuu hawaasa kam keessaayyuu kan hin hafne ta'uu fi kun immoo biyya keenya gara fuulduraatti ceesisuuf furmaata baay'ee gaariidha jedhee yaada. Milkaa'inni marii biyyaalessaa seenessa waloo cimaa ijaaruu keessatti gumaacha maalii qaba jettanii dubbattume? Achumaanuu ergaan akka hayyuu tokkotti qabdanis amma gara naannoo Amaaraattis guyyaa har'aa marsaa jalqabaatiin mariin biyyaalessaa gaggeeffameeti kan inni jiru. Naannolee yookaan immoo qaamoleen garaagaraas marii kana keessatti caalmaatti akka isaan haammatamaniif achumaanuu ergaan isin walitti qabdanii dabarsitan yoo jiraate xumuraa taasifan. Egaa akkuma beekamu seenessa qeenxee kana balleessuu fi furmaanni jiru tokkodha. Innis marii waliinii taasisuudha. Marii waliinii taasisuun immoo maal godha? Biyyi akka biyyaatti akka ceetu, hawaasni rakkoo waliinii akka fudhatu, rakkoo waliinii sanaaf immoo furmaata waliinii akka qabaatu. Tokko gaarii tokko badaa taasisuu otoo hin taane rakkoon waliin mootummaan sirni kamuu hojii gaarii dabarseera, hojii badaas immoo balleesseera. Sana wal qeequuf otoo hin taane ammaan kanarratti garuu rakkoo biyyi kun keessa galte furmaata fiduufiif waliin ta'anii mari'achuun haalli inni itti deemamaa jiru kun kan baay'ee jajjabeeffamuu qabuu fi mootummaanis immoo kanarratti ejjennoo fudhatee xiyyeeffannoo itti kennee hojjetaa jiraachuun isaa kun kan jajjabeeffamuu qabudha. Kanaaf anis immoo akka hayyuu tokkotti ilaaf ilaameedhaan wanti kamuu ni kama. Seenaa dudubbeetti gaafa laallu afaan qawweetiin jijjiiramni dhufe hin jiru. Yoo jiraate illee dhumni isaas badiidhuma ta'a. Hin beekna seenaa fakkeenyaaf Ruwaandaa yoo laalle uummanni miiliyoonaan lakkaa'amu eega dhumee boodadha. Dhuma irratti kan amma akka biyyaatti akka jiraatan kan godhe maalidha? Dhuma irratti ta'anii ilaaf ilaameedhaan mari'attoodhaan waan jiraataniif waan ta'eef mariin biyyaalessaa kun baay'ee murteessaadha. Mootummaanis kan itti fufu hawaasnis immoo amma wanti kun kan mootummaa qofa jedhee yaaduu hin qabu. Mariin biyyaalessaa kun kan uummataati. Maaf yoo jennu fakkeenyaaf kan irratti miidhamu mootummaa yookaan immoo qaama siyaasaa yookaan immoo kan biyya bulchu qofa otoo hin taane hawaasa biyyaati kan miidhamu. Uummata kan miidhamu waan ta'eef uummanni kun immoo yaada kana kan kooti jedhee fudhatee waliin tumsee gargaaree itti fufuu qaban jedha. Kanuman jedha galatooma. Hayyee baay'ee guddaa ulfaadha. Yuunivarsiitii Jimmaatti barsiisaa akkasumas immoo yuunivarsiitiitti qindeessaa dhimmoota marii biyyaalessaa kan ta'an Xilahun Laggase kallattiidhaan istiidiyoo keenya Jimmaarra odeeffannoowwan galgala kanaaf qaban irratti yaada nu kaastaniif ulfaadhaa galatoomaa saniin jenna. Isinillee hedduu galatoomaa ulfaadhaa. ETV afaan Oromoo irraa odeeffannoo bifa biyyaa daawwachaa jirtu daawwattoota keenya oduun keenya akkuma itti fufetti jira. Giddugalli dhandhama bunaa damee mattuu xumura bara 2016tti hundeeffamee rakkoo kanaan dura ture kan isaaniif fure ta'uu dhiyeessitoonni himan. Kanaan dura godina Iluu Abbaaboor dabalatee dhiyeessitoonni bunaa lixa biyyattiitti argaman caalmaadhaan dhandhamni bunaa isaanii kan raawwatamu Jimmatti ta'uu isaanii ibsanii. Adeemsichi yeroo dheeraa kan fudhatu ta'uu isaan qulqullina irrattis dhiibbaa uumaa akka ture eeraniiru. Dameen dhandhama bunaa mattuutti baname garuu dhiyeenyatti tajaajila akka argataniif kan isaan gargaare ta'uu isaas ETV afaan Oromootti himaniiru. Dhandhamni bunaa akkamitti raawwatama adeemsa akkamii keessa darba kan jedhuu fi sochii waliigalaa abbaa taayitaa bunaaf shaayii Itoophiyaatti giddugala dhandhama bunaa mattuu irratti Awwal Huseen gabaasa itti aanu qindeesseera.
Bunni oomishamee gabaa alaafis ta'ee gabaa biyya keessaaf dhiyaachuun duratti adeemsa hedduu keessa darba. Keessattuu saamurni bunichaa dhandhamamee sadarkaa isaaf malu akka argatu gochuun hojii ijoodha. Kun adeemsa dhandhama bunaa abbaa taayitaa bunaaf shaayii Itoophiyaatti giddugala sakatta'insa qulqullina bunaa damee mattuutti guyyaa guyyaan raawwatamudha. Bunni fe'amee mooraa giddugalichaa gahe tartiiba dabaree qabateen ogeessotaan uramee saamurni fudhatama. Saamurni fudhatame lakkoofsi kennamee fi kutaa laaboraatooriitti ergamuun sadarkaan jiidhinsa isaa sakatta'ama. Kutaa koodii erga galee koodiin itti kennamee booddee gara keenya dhufa. Erga gara keenya dhufee booddee isteeppii nuyi jalqaba goonu buna kana saamuda fudhanne kana sirriitti waliin makuudha jechuudha. Akka konkolaataa sana saamudicha sirriitti ibsutti sirriitti erga waliin maknee booddee jiidhina isaa lakkoofna. Jiidhina isaa kan ittiin lakkoofnu meeshaan lakkooftuu jiidhinaa jira jechuudha. Jiidhinni isaa bunni kun sadarkaan itti kennamuu hin danda'a kan jedhu erga addaan baasnee booddee gara sadarkaa akka itti kennamuuf kutaa teeknikaatti aananii jiranuuf kutaa saamudaatii fi kutaa kaappariitiif ergina jechuudha. Kutaa teeknikaa kanatti aansuun kutaa bunni itti akaayamutti geeffama. Bunni akaayamee tumame kun miiligiraama 12 qophaa'uun bishaan digirii seentigireedii 120 danfeetti buufamee daqiiqaa 4 erga turee booda ogeessotaan dhandhamama. Ogeessonni dhandhama bunaa kunneenis adeemsa kana bureeffachuun bunni dhiyaateef sadarkaa maluuf akka argatu taasisu. Qophaan 85dha. Lammaffaan kan ba'u 75 hanga 84dha. Sadaffaan isaa immoo 63 hanga 74dha. Waggoota hedduuf bunni kutaalee lixaa fi kibba lixa biyyattii irraa gabaaf dhiyaatu sadarkaan isaa kan kennamuuf giddugala sakatta'insa qulqullina bunaa magaalaa Jimmaatti argamutti. Kun ammoo dhiyeessitoota bunaa fageenya irratti argamaniif mijaawaa akka hin turre himama. Kanuma bureeffachuun abbaan taayitaa bunaaf shaayii Itoophiyaa dhuma bara 2016tti magaalaa Mattuutti giddugala dhandhama bunaa dabalataa kana kan hundeesse. Obbo Naasir Nagaash godina Iluu Abbaa Booritti walitti qabaa waldaa daldaltoota bunaati. Kanaan dura asii gara Jimmaatti kan nu erginu. Gara Jimmaatti ergineetiyyuu achitti baha. Orofaan kun hin baay'ata achirratti. Gatii baay'atuudhaa fi torban lama ol gizeen taa'u jiraachuu danda'a utuu ni biran gahin. Har'a garuu naannoo kana irra dhufee sun nurraa gadi bu'eera jechaadha. Qulqullina buna keenya irratti dhiibbaa uuma ture ala sana. Obbo Gizaaw Girmaa godina Iluu Abbaa Booritti bakka bu'aa daldaltoota bunaati. Jimmaa irratti fayyadamaa turre buna tokko raansinee amma birriin galuutti amma maajinutti itti eegnuti guyyaa 15 guyyaa 10 nurratti fudhatu. Amma garuu asitti yeroo ta'u amma galgala galee galchinee bulchinee amanaa qabii waraanamaa jira. Giddugalichi dhiyeenya isaaniitti hojii eegaluun faayidaa hedduu argatanis caalaatti tajaajila si'ataa akka kennu iddoon isaa mijaahuu qaba jedhaniiru. Mijataa miti waan hundumaadhaaf iyyuu mandara keessa asiin mana asiinis mana as gidduu dhaabbatee makiinaadhaafis xinnoosee dhiphoodha. Magaala walakkaa waan ta'eef eeriyaan kun gahaa miti. Istaandardii yookaan sadarkaa isaa eeggatee akka buna kanaaf ta'utti iddoon booddeetti ilaalamee hojjetame malee gahaa miti iddichi. Giddugalichi magaalaa Mattuutti hundaa'uun qulqullina bunaa godina Iluu Abbaa Boorii caalatti fooyyessuu keessatti gahee olaanaa gumaachaa jiraachuun himameera. Qoffaa tajaajila saffisaan argachuu inni lammaffaa gatii olaanaa sadarkaa isaa adda baasanii kaampaanii barbaadaniif dhiyeessuu qaamaan irra ga'anii abbaa qabeenyummaa abbummaa ofitti fudhatanii jechuudha. Kanaaf galii olaanaa argatanii jechuudha. Edda waajirri kun asitti dhaabbate federaal bunaaf shaayii edda asitti dhaabe jechuudha. Hawaasnis ta'e daldalaan qonnaan bulaas ta'e dhiyeessan hundumtuu ilaalcha isaan bunaaf qaban qulqullina isaan irratti eeguu qaban daran cimee jira jechuudha. Har'allee gadi bu'anii gadi fageenyaa bunni kana akkamitti akka oomishamuu qabu adda baasatanii sirriitti gadi fageenyaan ogeessotaatiin hoogganamaniitiin to'atamanii sirriitti qulqullina isaa eeganii gara dhaabbata kanaatti fidanii sadarkaa isaanii baasifatanii gabaaf dhiyeessaa jiru jechuudha. Bulchiinsi magaalaa Mattuu gamasaan rakkoo hanqina iddoo dhiyeessitoonni bunaa komatan furuuf hojii eegaluu beeksiseera. Dadhabni bunaa kun kaamma yeroodhaaf magaalaa gidduutti hojii isaa eegalchiisne. Fuulduraaf iddoo inni itti ba'u naannoo Qarsaatti bakka dhaabbii konkolaattonni gurguddaa iddoon isaa adda baheetu qophaa'ee baasii bulchiinsa magaalaatiin ijaarree iddoo isaa jijjiiruudhaaf hojii yeroo ammaa kana ijaarsa jalqabneetu jira jechuudha giddugala dhandhama bunaa kana. Abbaa taayitaa bunaaf shaayii Itoophiyaatti giddugalli sakatta'insa qulqullinaa fi dhandhama bunaa damee Mattuu guyyaa guyyaan konkolaattota 20 hanga 30 keessummeessaa jira.
Daawwattoota odeeffannoo bifa biyyaatiin buna turgeessine gara mattuutti fudhanne dhandhama bunaatti agarsiisne daawwattootaan walitti deebinee jirra. Egaa Oromoof bunni walitti dhiyeenya cimaadha kan inni qabu. Bunaaf nagaan dhabinas jedhamu. Mana barakaa mana sisaayii ta'aa jedhu gaafa itti guutanii haasa'anii hundaafuu waa'ee bunaa bal'inaan ajandaa keenya godhannee akkasumas immoo dhuka oduu keenya godhannee gara boodaatti yeroo biraatti kan itti deebinu ta'a. Asumaanuu gama aadaa fi aartii safuu Oromootti yoo kan cennu ta'e immoo Oromoon Booranaa uummata aadaa safuu fi safeeffannaa guddaa qabu ta'uudhaan beekama. Akkuma waliigalaattuu Oromoon aadaan inni bineensotaaf akkasumas biqiloota kunuunsu irratti qabu baay'ee kan sadarkaa biyyaattis ta'e biyyoota biroo keessatti iyyuu akka barsiifannaa yookaan immoo akka fakkeenyummaa guddaatti kan kaafamu keessaati. Keessumattuu egaa seera kunuunsaa fi itti fayyadamaa biqiltoota mataa isaa baasuun itti fayyadamaa ture. Kanaanis mararfannaa fi jaalala biqiltuuf qaburraa kan ka'e seera kunuunsaa fi itti fayyadama biqiltuu tumachuun hojiirra oolcha. Hariiroon uummanni Oromoo uumama wajjiniin qabu maal fakkaata? Keessumaayyuu biqiltuu ol guddachaa jirtu mataa isheerraa muranii akkuma mucaa isaaniitti akkuma dhala isaaniitti waan laalanii fi bineensas akkasuma sababa tokko malee hin ajjeesanii. Kanaafuu uummanni Oromoo fi duudhaan safuun ganamaa uumama wajjiniin walitti hariiroon isaan qaban maal fakkaata kan jedhu sun nutti agarsiisa. Qabiyyeen ittaanee sin bira ga'uu kallattumaan isaa daawwannu. Oromoon durii kaasee karaa uumama kabajuu fi madaala uumamaa eegeen uumama kamiyyuu kunuunsee har'aan gaheem. Sirna gadaa jalatti nama dabalatee uumamni hundi mirgisaa eegamaadha. Aadaa uummatichaatiin wayyoomni gaaraa lafaa akkasumas kabajni biqiltuu fi bineensaa sirna gadaarraa madda. Yoo godaanullee muka wayyoomsi qaba. Muka gugurdaa akka mukkanaa kan mul'atu hin muran. Dallaloonillee hin jaaran horii nyaata jedhameellee hin muramu hin eegama jechuudha. Muki kun hin wayyooma. Qilleensi naannoo ofiillee hin tiffamu. Gama biraatiin Oromoo biratti kabaja dachee fi biqiltuutiin dabalata mirgi bineensota daggalaallee jaalalaa fi kabaja guddaadhaan kan eegamudha. Kun ammoo aadaa uummatichaa qajeelchuu keessatti bineensi daggalaas akkuma beellada manaa shoora guddaa waan qabuufis jedhu maanguddoonni. Guchiin baal yookaan koolisiin ofirraa qabdu kunin gadaa keessatti iddoo guddaa qaba. Gadaan yoo baalli fuudhu baalgudi jedhaani baala yookaan koolaa guchiisuni dhaabata. Deemee fardaan itti dhaqee guchiisuun qubitti qabee koola kan keekan yookaan baala keessuun naa buusi. Aadaan tolcha naa buusi. Aadaaf jedhii naa buusi jedha. Kool sun qabatee injissa jechuudha. Guchii korma irraatii buusanii guchiin kormi ol qabate lafaa jissa jechuudha. Kan akka weennii fa'aa gogaa isaanii yeroo garagaraa kan ittiin tolchanii kan akka nyiincaa amma warri qaallu yeroo jin isaanii guddaa gogaa nyiincaa sun uffatan. Goofaree kan qabu kan gogaa korma nyiincaa aadaa ittiin tolchan jechuudha. Fiixeen aduloo garba aduloota taatu malee hayyuun jaarsi macarrashaan jaallaba. Jaallabii fuula booranii jiru fuulan jirren qabu. Abbaa warra cufeessa. Namni ammoo tarreen tokko dootu yoo gatamsi tokko yoo wanni sun dootu ka iyyee dhaabatee fi jaarsaaf jaallaba. Turbichi ijoollee qeerroo ka angoo sun hin kenniniif yoo warri deemee tikallee ijjeese warri jaarsaaf jaallabaati. Warri amma mura loon sun itti muree irra guuru. Guutummaa Oromiyaatti darbees Booranatti namaaf bineensa qofa osoo hin taane margaaf citaan lagnii fi gaarri gahee fi mirgi isaanii kabajamaadha. Kun ammoo sirna koon uumamaa madaala isaa eeggatee akka har'a ga'uuf gahee guddaa baateeraa jedhu hayyuun sirna gadaa. Naannoo ardaalee jiraa kana yoo laalta maan jedhan Oromoon muka ol deemu fiixee ol baatu san hin kutanu. Fiixee ol baatu san hin kutanu yoo muka barbaadanillee dameesaa fayyadaman jechuun dalga qabaate jechuudha. Deebi'ee ol guddachuu isaa waan dhaabbanneef jechuudha. Warri ikoloojistootaa maan jedhan ikoloojikali friend jedhan jechuun maan jechuudha. Wanni sirna gadaa keessatti godhamu galaanni lagi kabaja qabaa, margi kabaja qabaa, bishaan kabaja qabaa, bineensi kabaja qabaa. Kanaafuu maan jechuudha. Wanni inni godhu kamiyyuu bineensa haa ta'u, biqiloota haa ta'u, waan ati uumamaan jiru dhaggitu kana waliinuyyuu
dhiibbaa karaa hin geggeessinee fi karaa wantoota kana hundaan mijatuun waliin jiraata. Sirna Oromoon qabeenya uumamaa ittiin eegu kana kunuunsuu fi dhalootaaf dabarsuun har'as ta'ee borus waan itti fufuu qabudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa sa'aatii 12 irraa kaasuudhaan marsaa lamaan isin biraan gahaa turre gara goolabaatti fidaa jirra. Odeeffannoo biyya keessaaf biyya alaa qindeeffanne egaa daawwattoota keenya biraan gahaa turre goolabaatti jirra olaan. Eeyyani odeeffannoon ispoortii biizinesii dabalannee marsaa jalqabaa keessatti amma immoo odeeffannoowwan kanneen biroo dhuka oduu keenyaa dabalatee kallattiidhaan isin biraan gahaa turree jirra. Isinis immoo qabiyyee oduu keenyaa irratti dhaabbata keessan oomisha keessan beeksifachuudhaaf banaadha isiniin jechuuti barbaanna. Eeyyeen Anheeraan Silashii akkasumas olaanaa yaaddessaa sa'a 12 irraan kaasne odeeffannoo bifa biyyaatiin isin waliin turtii taasifneerra qophiileen ETV Afaan Oromoo kanneen birootiif gama keenyaan garuu nagaatti dhaammanne. Eeyyeen odeeffannoon bifa biyyaa sa'aatii 12 irraa kaasee hanga sa'aatii kanaatti isin bira ga'e sa'a 4 irraa kaasee irra deebiidhaan bakka jirtanitti warreen isin jala darbeef kan kallattiidhaan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Kallattiidhaan guyyaa boru immoo sa'a 12 waggaata odeeffannoon bifa biyyaa tamsaasa isaatiin isin biraan ga'uu isaatti fufaa yeroo gaarii qabaadha. Halkan gaarii isiniif haa ta'u.